Harka fuunee kabajamoo daawwattoota keenyaa attam jirtu kunii miidiyaa Ookaastii. Miidiyaan kunii sagalee warra hin qabnee fi warra cunqurfamtootaaf sagalee ta'uuf miidiyaa achi as ba'edha. Miidiyaa haaraadha. Miidiyaa kana sheer, laayik, sabskiraayib gochuudhaan nu tumsaa otoo jennu. Egaa yeroodhaa gara yerootti keessummoota adda addaa miidiyaa kanarratti affeerree haala yeroo irratti marii taasisna. Har'as keessummaa tokko isiniif qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya har'aa hayyuu seeraa fi xiinxalaa siyaasaa Dr. Tsaggaayee Araarsaati. Dr. Tsaggaayee Araarsaa waamicha keenya kabajjee waan argamtee fi galata guddaa qabda. Baga nagaan dhufte. Baga nagaan eegdee Naabooni. Isinis carraa kana naa kennuu keessaniif galatoomaa isiniin jedha. Guddaa galatoomii. Egaa haala yeroo amma haala siyaasaa Itoophiyaa keessatti deemaa jiru kana yeroodhaa gara yerootti saffisaan jijjiiramaa jira. Egaa waggaa yoo yaadatta ta'e waggaa 3 dura mootummaan Itoophiyaa Oromiyaa irratti OLA barreessuu fi yookiin immoo uummata Oromoo irratti waraana labsee ture. Isa booddee immoo waggaa tokko dura immoo TDF irratti yookiin immoo TPLF irratti waraana labsee egaa hundumaa waraanaan yookiin humnaan akka bituu danda'u cabsuu akka danda'utti waan yaadaa turee fi garuu immoo haalli isaa galagalee ta'ee amma immoo OLNs TDFs uf jabeessanii jabaatanii OLNs Oromiyaa baay'ee Oromiyaa harka caalu magaalaa Oromiyaa harka caalu bilisoomsee gara Finfinneetti deemaa jira. TDFs akkasuma amma wanti kuni mootummaa Itoophiyaa haalaan yaaddessee jira. Keeniyaan dimbara ishee cuftee jirti. Qoqqobbiin adda addaa Ameerikaarraatis irratti deemaa jira. Kana duraa kadhatamaa ture mootummaan Itoophiyaa haala kanaa akka mariitiin furuu fi garuu immoo isa fudhachuu didee humna waraanaan furuu akka danda'utti ture kan inni amane. Amma immoo mootummaan Itoophiyaa uummata nagaa irratti labsii atattamaa labsee jira. Labsii atattamaa kana akkamitti ilaaltaa? Uummanni nagaa kanaan durumayyuu baay'ee rakkina guddaa keessa turanii uummanni iddootii gara iddootti illee socho'uu hin danda'anii maatiin gargar faca'eefaa jira. Kanarratti egaa dabalataan labsii atattamaan kun yeroo labsamu immoo uummata nagaa ammam gaagaa? Uummata nagaa gaaga'uurraatiin kan hafe mootummaa Itoophiyaaf umurii dheeressa jettee yaadda? Warra bosona keessaa immoo qabsaa'anitti immoo yeroo dheeressaa akkamiin ilaalta kana? Bareedaadha, gaaffii guddaadha, gaaffii qabxiilee adda addaa of keessaa qabudha. Egaa amma bakka itti jirrutti mootummaan kun muddama keessa galee jira. Labsii yeroo muddamaa, labsii yeroo atattamaa baasee jira. I think muddama mootummaatti agarsiisa. Muddama sirnichi keessa jiru agarsiisa malee karaa Oromootiin kanaan duras yoo ta'e waggaa 2 ol yeroo hanga ta'uuf deema amma lola waraanaa irratti labsee ture. Yoo lolli waraanaa sitti jiraate, yoo gaafuma hundaa komaand poostii jala bulte, labsiin hin labsin malee yeroo hatattamaa keessa, yeroo muddamaa keessa jiraattaa jechuudha. Waraanni yoo sitti baname seera kabachiisuun karaa poolisiitiin, karaa warra seera kabachiisuutiin osoo hin ta'in karaa waraanaatiin, karaa raayyaa ittisa biyyaatiin yoo kan raawwatamu ta'e, yoo warri tikaa biyya kan bulchan ta'e, akkuma amma agarru kanatti komaand poostiidhaan naannoo san bulchaa akka jiran ni beekna. Keessattuu kutaalee 7 Wallaggaa fi Booranaa fi Gujii keessa jiran keessatti. Yoo sun ta'u gaafa waraanni jiru biyyi sun naannoon sun sirni keessa jirtu sirna yeroo hatattamaati, sirna yeroo muddamaati. So Oromoon erguma gaafa gabrummaa jala kufee jalqabee yeroo muddamaa keessa jiraata. Maaliif? Gadadoo fi rakkoo adda addaa keessa jiraata. Nuuf ajjeefamuun, lolli waraanaa nurratti gaggeeffamuun, buqqa'uun, baqachuun, dararamuun, mana hidhaatti guurramuun, mana hidhaatti immoo murtii siyaasaa jala buluun nuuf haaraa miti. Amma labsiin hatattamaa amma bahe kun muddama mootummichaa
kan agarsiisu ta'uu irra darbee immoo wanti nutti agarsiisu isaan fayyadamanii hanga ammaatitti ajjeechaan, dararaan, hidhaan fi shororkeessummaan mootummaadhaan geggeeffamu akka jabaatee itti fufu. Inni hanga ammaa godhamaa ture sun uummata keenya dararee hin fixne. Kanaaf amma afaan qabachiisuudhaaf biyyattii afaan cufanii irratti duluudhaaf kan qophaa'an fakkaata. Maal godharee maaliif ittiin fayyadamu yoo jedhame maaltu haaraadhaan of Oromoodhaaf labsii yeroo hatattamaa keessa jiraachuun haaraa miti. Oromoon akkuma sila sin jedhe erguma gaafa jaarraa 19ffaa keessatti humnaan cabsamee sirna gabroonfataa jala bulee jalqabee yeruma hundaa uummata ajjeefamuudha, uummata dararamuudha, uummata shakkamuudha, uummata biyya diigummaadhaan mana murtiitti dhiyaatudha. Uummanni kun yeroo hatattamaa keessaa baheetu hin beeku. Ajjeechaan, duuti, waraanni, hidhaan yoo sitti jabaate kanumatu ta'uuf deema. Gaafa labsiin yeroo hatattamaattis uumame jireenya nagaa hin qabdu jechuudha. Biyyi keenya jireenya nagaa sirna sana keessatti jiraattee hin beektu. Gaafa nagaan jiraates it is an imperial peace. Maal jechuudha? Nagaa humnaan uumame jechuudha. Nagaa humnaan uumame. Nagaan humnaan uumame immoo mootummaadhaan shororkeessummaan uummata irratti godhame, uummanni gaaga'ameeti. Okay? Cal jedhee jira jechuudha. Humnaan tikfamaa jira jechuudha. Amma wanti isaan godhan nuyi kun nurraa dhaabbatee waan hin beekneef akkuma beektu hayyoonni keenya hoggantoonni siyaasaa mana hidhaa jiru. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo dirree siyaasaa Itoophiyaa keessaa dhiibbamanii bahanii jiru. Miidiyaaleen Itoophiyaa Oromoo kan akka Oromiyaa Media Network ugguramee gaazexeessitoonni isaanii hidhamanii kun biyyaa bahanii jiru. Miidiyaaleen adda addaa uummata Oromoo kan biyya alaarraa dabarsan saatalaayitii irraa haqamanii amma miidiyaan biyyatti sagalee keenya dhageessisaa jiru hin jiru kan Oromoo keessaa. Karaa Feesbuukiitiin, karaa miidiyaa hawaasaatiin kan darbu malee karaa saatalaayitiin uummatatti kan darbu hin jiru. Maal jechuudha kun? Uummanni keenya gaaga'ama guddaa keessa jira. Kuni hundi uummata keenya akka cal jedhee bitamu hin goone. Yoo sun ta'e maarree wanti haaraan amma dhufu jennee gaafachuu qabna. Wanti haaraan amma dhufe muddama mootummaati. Muddamni mootummaa immoo akkuma ati sila jettee mootummichi kufuuf deema. Kufuunsaa waanuma beekamu waanuma dhumeedha. Karaa warra Tigraayitiin waraanni naannoo Tigraay biyya isaa dhuunfachuutti jira. Isaan bira darbee amma gara Amaaraatti deemee hanga Wallootti gahee jira. Karaa warra Wabootiin waraanni bilisummaa Oromoo Kamisee irraa jalqabee Dakaammoo Kibbarraa Boorana irraa jalqabee giddu galeessa irraa Kuyyuu Gabra Gurraacha kana bira to'achaa jira. Karaa Wallaggaatiinis Beegiin Gidaamiin harka Waboo keessa jirti. Kun waan ta'eef mootummichi sirni isaa jireenyi sirna sana umriin isaa guyyootaan kan lakkaa'amu ta'ee jira. Muddama kana keessa waan jiraataniif hanga ammaattis wanti isaan godhaa turan hundi isaa sirnicha akka itti fufiinsa qabaatu gochuudhaaf waan tureef amma sirnichi sin akka itti fufu godhumaaf labsii yeroo muddamaa kana baasan. Labsiin kun maal godha? Miidiyaa cufaa, namoota seeraan ala hidhaa, namoota irratti seeraan ala tarkaanfii fudhataa, naannoo waraana fi warra tikaatiin bulchaa namni akka hin sochoone godhaa. Kun egaa wanuma nuti keessa jiraannedha bara meeqaaf. Kun waan ta'eef uummataaf wanta haaraa miti. Garuu maaliif amma kun bahee gaafa jettu akkuma beekamu aangoon mootummaa kanaa kan irraa fudhatamuuf deemu irra caalaa waraana bilisummaa Oromootii fi waliigaltee isaan warra Tigraay wajjin wal qaban irraa ka'anii warra naannoo Tigraay bulchuurraa isaan lamaantu waliigalee aangoo irraa isaan buusuutti deemaa jira. Kun waan ta'eef haaloo itti bahuudhaaf
warra dhalootaan Tigraay ta'an warra immoo Oromoota hayyoota hanga ammaatitti hin hidhamiin hin baqatiin hin dararamiin warra kana marsaniituma gara mana hidhaatti guuruu ajjeesuu reebuu kana kan dararaa adda addaa irratti geggeessuudhaaf maallaqa isaanii saamuu horii isaan qaban cufuu mana biizinasaa isaan qaban cufanii horii isaanii saamuu kana mijeessuudhaaf kanumaaf labsiin yeroo muddamaa kun bahe. Labsiin yeroo muddamaa kun tokkoffaa seeraan aladha ofiifuu. Dhugaa dubbachuuf mootummaan kun aangoon isaa karaa seeraatiin waan fudhatamu qabu akka hin taane duris ni beekama. Amma immoo seerri inni tumee labsii kana ittiin baases seeraan aladha because yeroo labsiin muddamaa akkanaa labsiin akkanaa bahees mirgi namummaa mirgi dhalaa namaa hin sarbamu kan jedhutu jira akka seera heera mootummaa biyya sanaatitti jechuudha. Amma garuu sun hundi cabfameet isa hunda dagataniit seera akkanaa baasanii seerri kun wanti fiduu ammas hanga ammaatitti kan ta'e caalaa uummata Oromoo warra qabeenya qabu warra miidiyaa qabu warra gama miidiyaa marsaa hawaasaa irratti immoo waan tokko dudubbatu warra maallaqaan uummata isaa warra rakkate warra qabsoorras jiru kana gargaaru hunda isaanii walitti qabanii maallaqa isaanii saamanii Oromiyaa akka qabsoo waldhaansuudhaaf hin mijoofne godhuudhaan warra qabsaa'u keessattuu waraana bilisummaa Oromoo achuma keessatti akka dhuman kan jedhudha. Kun xiyyeeffannoodhaan itti deemamaa jira. Kun tarsiimoo itti baafatanii itti deemaa jiru. Warri biltsiginnaa kanaan dura Prosperity Party of Oromiyaa walgahii isaanii irratti haalaan taa'anii gaafa mari'atan obbo Fiqaaduu Xuubee the spokesperson of Prosperity Party lafuma taa'etti yoo qurxummii tokko qabuu barbaaddee laga inni keessa jiru galaana inni keessa yaa'u san isa akka irraa isa gogsuudhaaf isa akkasitti fudhannee deemuu qabna. Shanee balleessuudhaaf shaneen daggala shaneen keessa deemtu balleessuu qabna. Uummata isheen keessa dhokattu sana balleessuu qabna. Nyaata isheen irraa argattu sana balleessuu qabna. Kanaaf maasaa irratti oomisha gubaa turan. Okay? Bakka adda addaatti daggala gubaa turan. Uummata nagaa deemanii dararaan mana irratti gubanii uummata nagaa ijoollee wajjin maatii wajjin mana irratti gubaa turan Gujii keessatti. Kun anaa miti kan jedhu Human Rights Watch, Amnesty International kana gabaasanii jiran sirriitti. Kun waan ta'eef waan haaraa miti. Garuu ammas waanuma akkasii kana warra ammas hafee warra waboo deeggara yookiin immoo hidhamtoota siyaasaa mana hidhaa jiran kana deeggara. Because yeroo adda addaatti irreecha irrattis yeroo adda addaatti uummanni gaafa wal gahu maqaadhuma isaaniidha. Jawaar baasaa mana hidhaarraa warra hooggantoota siyaasaa mana hidhaa jiran nuu baasaa waan akkanaa waan jedhuuf warruma san ammas qalbiin isaanii wajjin waan hin jirreef warri kun onnatee waboo deeggaruuf yoo deeme akka waboon isaanii hin fudhanne gochuudhaaf uummata kana dararreetti silence goonaa shororkeessineetti mataa gaccabsinee akkasitti jiraachisna jedhaniitti kana baasanii kuni waan fayyadu hin qabu. Kanaan ala immoo isaaniifuu hin ta'u yoo ilaalte amma karfiiwutu jira socho'uun hin danda'amu maal jedha barreessuun kunis hin danda'amu jedhanii garuu ammoo duula waraanaa waamanii jiru. Uummanni hundi warra taaddaraa miti uummanni hundi akka walitti qabamee waanuma qabuun warra mormitu keessattuu warra waboo fi warra TDF akka lolu waamicha godhanii jiru. Akkam godhee sochaaree manni sun akkam godhee kanaaf isaaninuu ofuma isaaniitiifuu waan isaan hojjechiisuu danda'u miti garuu egaa muddama isaaniitti agarsiisaa muddama isaaniirraa ka'anii kana godhaniiti jiruun jedha. Garaa biraatiin muddamni isaanii karaa waraanaatiin qofa waan dhufe miti. Waboon biyya irraa fudhachaa jira, Oromiyaa irraa fudhachaa jira.
warri TDF akkuma sila jedhee Tigraay dhuunfatee jira. Gara Amaaraatti cahaa jira. Gara Finfinneettis ni duulla jechaa jiru. Karaa biraatiin warri Beenishaangul Gumuz magaalota adda addaa Beenishaangul Gumuz naannoo Beenishaangul Gumuz keessa jiran isaanis harkatti fudhachaa jiru. Gaambeellattis lola jira. Isaanis magaalota adda addaa magaalota baadiyyaa fudhachaa jiru. Namoonni adda addaa naannoo adda addaa keessatti akkanumatti qabsoorra jiru. Warri Sidaamaa waliigaltee wabo wajjin qabu waliin waraanatti duulla jedhanii jiru. Waliigalteen sun immoo amma ol guddatee inumaayyuu gara biyyaatitti akka biyyoolessaatitti waliigaltee gara jaarmiyaa sagaltu walitti dhufee kaleessa waliif mallatteessaa ture. Ammasitti fufaa. Kanaaf inni muddamni karanarraa kan dhufu jira. Kanaan alammoo addunyaanuu isaan muddamatti itti fidaa jira. Addunyaan maal jedha? Waraana kana dhaabu. Hatattamaan dhaabu. Warra loltu wajjin mari'adhu. Yoo warra mana hidhaa jiru hiiki. Warra rakkatee beelli dararaa guddaa itti fidaa jiru, beelli fixaa jiru. Kanaafis akka gargaarsi namoomaa dhaqqabuuf godhi kan jedhu yeroo meeqa mootummoonni gamtoomaniitis United Nations walitti dhufanii waan kana irratti mari'achaa turan. Amma garuu Ameerikaanis dhiibbaa irratti gaggeessaa jirti. Qoqqobbiin karaa diinagdee AGOA keessaa miseensummaa ishii kan haqu kan Itoophiyaa sana. Kunis dabalamee jira karaa Ameerikaatiin. Akkuma atis jettee Keeniyaan karra ishii cufchee jirti. Uummanni amma dippiloomaatonni Ameerikaatis Abiyyiin akka biyya gadhiisee deemu. Inni yoo deeme akka uummanni waliin finne godhuu danda'a. Uummanni inni waammatee amma koottaa baha uleedhaanis gajaraadhaanis uummata kaan itti babbaahatii fixaa kan jedhe kun akka ofirraa dhaabbatu waan godhuuf akka nama kaleessa dippiloomaata guddaa tokkorraa Finfinnee irraa dhagaheetti warri Ameerikaa fi warri adda addaa dhufaniiti amma ati biyya gadhiisii bahii jedhanii ni jiru. Garatti deemullee mijeessaa turanii karaa Keeniyaa deemtee Keeniyaa irraa gara South Africaatti baataa waan akkasii itti himaa jiranii. Tolee siin fudhadhaas hin jenne, hin fudhadhus hin jenneeni akkasumatti deemaa jira dubbiin. Kanaaf dhiibbaan keessaahis alaahis itti dhufaa jira. Dhiibbaa kanarraa ka'eetii sirnicha lubbuun akka jiraatu, akka itti fufiinsa qabaatu, yeroo akka itti bitatu godhuudhaaf labsii yeroo hatattamaa kana gadi baasan. Karaa biraatiin utuu kana godhanuyyuu lola waraanaa addaa ammas labsaa jiru. Oromoo nagaa, uummata nagaadhaan jiraatu. Loltuu miti, waboo miti. Oromoota nagaadhaan jiraatan Walloo irratti dirooniidhaan, boombiidhaan, xiyyaararraa rukutaa jiru. Kanaan dura bakka I think gara 26 kan ta'u geolocate godhanii Wallagga keessatti hundi isaanii dirooniidhaan bakka kana rukunnaa waboon garas jirti jedhanii command centeroota isaanii rukutuudhaaf gara 20 I think locationii gara 26 kan ta'an hundi isaa Wallagga keessa ture. Kana hin rukunna jedhanii qophaahaa turan. Waliigaltee qabanii qophaahaa jedhanii miseensota isaanii dabballee isaaniitti himaa turani. Amma garuu waan warri Tigraay isaan caccabsaa jiranitti Walloorraa amma warruma haaloo itti ba'uudhaaf warruma Walloo warra Kamisee Oromoo kan Oromoo waggaa 3 naannoon Amaaraa Kamisee keessaa cabsuuf irratti duulaa bahee kana amma yeroo argataniif isaan rukutaa jiru. Amma sitti fufu jedheen yaadaan waan gaarii miti garuu wanti kun waan itti fufu natti fakkaata. Kan immoo kan wanti agarsiisu maalinni kaleessumayyuu isaa maal wal galanii Finfinnee defend gochuudhaaf Finfinnee tikfachuudhaaf waboo fi TDF irraa oolchuudhaaf waraana addaa ammas ijaarree bakka afuritti qoodnee achirraa ofirraa ittisnaa. Inni kun inni isa dhumaati jedhaniiti. Shan irratti, Matahaaraa irratti, Gohaatsiyoon irratti fi Darraa irratti ammas waraana gara 30,000 hunda isaaniitiif achirratti bobbaafna jedhaniiti. Uummata nagaa kun milishaa kana
waraana humna addaa naannolee adda addaa walitti qabanii 30,000 godhanii bakka afran kana keessatti facaasanii xiyyaaraanis gargaaramanii diroonidhaanis gargaaramanii ammas ofirraa ittisna jechaa jiru. Kun deemaa jira. Kanaaf wanti kun hundi kan agarsiisu muddama sirnichi geessa galee malee uummata keenyaaf muddamni bara baraaf jiraatee ture. Waggaa 3 darban kana keessattis muddama keessa jirra. Uummanni keenya dararamaa, reebamaa, hidhamaatuma, buqqaatuma, baqataatuma jira. Uummanni Tigraayis yoo ta'e akkuma beekamu lola waraanaa ajaa'ibaatu irra deemaa ture. Kanaaf bakka adda addaatti lolli nurraa dhaabbatee hin beeku. Sidaamaan akkas ture. Naannoo isaan ofiif bulchaa, naannoo ofii kiyyaa qabaachuu qaba waan jedheef guyyaa tokko keessatti nama gara 167 irraa du'e, irraa fixamanii. Walaayittaanis akkasuma ture. Hooggantoonni isaanii hundi isaanii mana hidhaatti darbamanii dhiibbaa guddaadhaan uummanni mormee hanga ta'an keessaa baasanii ammas itti jiru. So karaa adda addaatiin rakkoo baay'eetu jira. Uummanni ofirraa ittisuu danda'ee ittuma jira. Uummanni hin dandeenye immoo karaa adda addaatiin isaanis dhiibbaa irratti gaggeessaa jiru. Kanatu jira. Muddama guddaa keessa isatu gale. Uummata kana waraanaan muddama keessa galchitee gaafa bulchitu deemee uummata ofirraa gaafa cabsuuf yaaltee itti bobbaatu deemee muddamni kun sumatti deebi'a. Amma mootummaan Abiyyis kanatu isa mudateen jedha. Hayyee Dooktar Guddaa Galatoomi. Hayyee Dooktar, egaa akkuma ati amma kaastee mootummoonni biyya alaa akka uummanni waliin fixneef dhiigni baay'een akka hin dhangalaanee fi ati biyya gadhiisiitti bahi jechaa ni jiru. Garuu immoo mootummaan Itoophiyaa namni hundumtuu hanqabuutiin albee qabatee waan qabu qabatee gadi bahee akka wal ajjeesu yookiin immoo akka wal fixumooyyuu labsii gochaa jira. Yoo argiteetta ta'e immooyyuu kantiibaan Finfinnee Aadde Adaanech Abeebees uummata walitti waamanii warri dubbii himaan PPC uummata Oromoos ka'aa jedhanii uummata akka wal fixu gochaa jiru. Sitti fakkaataa garuu mootummaan keessumattuu mootummaan Itoophiyaa Abiy Ahmed baay'ee aangoo jaallataa, abbaa akkan barbaadillee yoo ta'e aangoo gad lakkisee hin deemuu jechaa jira. Namni baay'een hin sodaata. Dhuguma mootummaan kun aangoo isaa gad lakkisee deemee akka uummanni hin dhumne dhiigni baay'een kana caalaa akka dhangaloone waan godhu sitti fakkaata. Lakki isaan amma dhugaa dubbachuuf biyyattis bulchuus hin danda'ani. Waraanaanis itti fufuu hin dandeenye. Waraanni isaanii caccabeera. Kanaaf uummata itti waammataa jiru. Garuu yeroodhuma bitatanii hanga danda'ameen aangoo sana irratti turuuf yaadaa jiru malee gadhiisanii waan deeman natti fakkaatu. Du'uurra garuu immoo yoo sammuu isaatti kan deebi'a ta'e namichi akka inni bahuuti. Yoo inni bahe uummannis okay. Egaa namichi injifatamee deeme maal goona jedhee of duba gargaaruu ni danda'a. Haa ta'u malee warri kun akka hin injifanne ni beeku. Akkuma ta'anii yeroo bitatanii gargaarsa biyya adda addaarraa fidatanii carraa dogoggorri tokko karaa warra WBOtiin karaa warra TDFtiin uumamuu danda'u irratti fayyadamanii isa jedhe innis iddil tataqaman jedhe. Carraa dogoggora isaaniirraa argannurraan isa fudhannee ittiin fayyadamnee injifachuu dandeenya kan jedhu malee aangoo gad lakkisuuf waan deeman natti fakkaatu. Garuu yoo deemee akka inni yakkaan hin barbaadamne yoo waadaa seenaniif yoo deemee immoo hanga danda'uun warra isa morman hunda hanga danda'amuun fixee haaloo itti ba'ee biyyattiinis akka hin tasgabboofne uummata waliin akka walitti bu'an godhee akka xiiqii walirra qabatan godhee waraana fi wal dhabiinsa itti fufinsa qabu kan qorre kan akkasii uumee deemuu barbaada. Warra dhufuuf akka biyyattiin hin tasgabboofne godhee baballeessee deemu. Wanta akkasiitis hin uumama jedheen
abdadha. Akkuma argitu Shimallis Abdiisaa mootummaa Shimallis Abdiisaa Oromiyaa keessatti labsii hatattamaa kana itti fufsiisa akka qabu uummata waammatee jira. Uummanni hunduu akka duula waraanaatti deemu godhuudhaaf qeerroo waammataa turanii qeerroo fi qarree isaan bittinneessanii kaan bitatanii kaan cabsanii kaan hidhanii kaan biyyaa baasanii kaan gara daggala deemanii akka wabootti makaman godhan kana har'a kun wayyaaniin isin deebi'utti jirti. Waboon dhufanii shaneen dhufaa jira. Kanaaf ofirraa mormaa jedhanii isaan waammachuutti deema. Kuni hundi wanti agarsiisu I think akka hin injifanne waan beekan natti fakkaata. Uummanni kun har'a bakka isaan akkanatti laaffatan dhiisiti. Bakka isaan jabaa turanis isaan wajjin akka hin jirre ni beeku. Garuu yoo yeroo argatan kun laal warra fakkeessitoota fakkeessuudhaan sobaan waan adda addaa dalaguu warra barbaadudha. Hanga ammaatitti sobaan hangana gahan as gahan. Ammas waanuma takka asiifachiin tuttuqanii akka sirreessan fakkeessanii yeroo itti argatan yeroo argannaan immoo bakka adda addaarraa liqiidhaanis kadhaadhaanis waan argatan meeshaa waraanaa waan argatan fudhatanii kunoo nuyi jabaadha ammas jirra jedhanii itti fufuu barbaadu. Warra addunyaatiif keessattuu warra western powers kan jedhamanitti biyya keenya keessatti harka keessan galchuun qabdan nurraa dhaabbadhaa jechuudhaan nuyi kunoo jabaadha hin injifatamne ammas bulchuutti jirra kan jedhu fakkeessuu barbaadu. Fakkeessanii yeroo bitatanii waan kanatti umrii isaanii dheeressuuf malee akka hin injifannes akka uummata durattis fudhataman argannes akka uummanni magaalaa keessaa amma waamamee deemaa albeedhaanis uleedhaanis waan qabdan hin qabattanii itti bobba'aa kan jedhanii kun kanaan fayyadamanis akka injifannoo hin argannes ni beeku. Garuu akkuma ta'an ta'anii hanga ta'e uummata fixuu barbaadan fixanii maallaqa saamuu barbaadan saamanii akkuma ta'an yeroo immoo kaafa argatan ofirraa deebisanii yoo dhaban rakkoon kun akka warri waboo fi TDF akka injifachuu hin dandeenye agarsiisuudhaan akka dhiibbaan isaan irratti dhufaa jiru addunyaarraa warra kaan irrattis dhufu gochuudhaaf. Kanumaaf malee dhugumaan dubbachuuf isaan amma achi waraanaan biyya san tiksuu hin danda'an. Isaan amma achi aangoorra turuu hin danda'an. Garuu yeroodhaaf dubbii rakkoo uummanni keessa jiru kana yeroo isaa dheeressanii akka dhiibbaan jara kaan irrattis dhufe jarri kaanis injifachuu hin dandeenye akka jedhee addunyaan of duuba laalee okay maalaa goonu akka jedhu akka at least mariidhaaf isaan waaman because warri waboo fi warri amma TDF waliigaltee isaanii keessatti mootummaan kun dhumeefii jira. Nuyi mootummaa Abiy erga kufee booda akkamitti biyyattii tasgabbeessuu dandeenya kan jedhu irratti marii jalqabneera jechaa jiru. Warra Abiy wajjin wanti nuyi mari'annu hin jiru jechaa jiru. Amma isaan immoo akka mariidhaaf addunyaan isaan akka fudhatu gochuudhaaf labsii kanas baasaa jiru. Waraana addaatis amma haraatis banaa jiru. Malee amma isaan irraanfatamin waan seenaati isaan. Okay? Amma achi namni mariidhaafuu isin waamu hin jiru jechaa jira warri TDFis warri wabootis isaan wajjin waan mari'annu hin qabnu. OPDO wajjin waan mari'annu hin qabnu. Kuni ejjennoo dhaabbataa ta'e kan wabooti. Kanaaf warra kana wajjin waan mari'annu hin qabnu. Warri Tigraay immoo waan mari'annu hin qabnu jedhan amma. Hanga ammaatitti okay yoo haal duree kana guutan hin mari'anna jechaa turanii amma garuu mari'annu jedhan. Jechuun gaa amma mariin jiru okay erga mootummaan kun kufee booda akkamitti biyyattii tasgabbeessinee uummata nagaa buufnee akkamitti itti fufna. Biyyattiin osoo hin kufiin akkamitti itti fufsiisna kan jedhu Ameerikaan mari'achaa jirti. Addunyaan guutuun waan kana irratti mari'achaa waan jiruuf wanti Abiyyi kun waan dhumee miti jechuudhaaf waan kana godhaa jiru amma. Hin dhumne jirra. Kunoo jabaa akkuma jabaannetti jirra. Ofirraa rukutaa jirra. Ofirraa ittisaa jirra. Warri kun shororkeessitoota jedhanii of agarsiisuudhaaf marii keessa galuudhaaf akka uummanni isaan argu gochuudhaaf tattaafachaa jiru malee waa tokko iyyuu jijjiirama waan fiduu natti fakkaatu. Isaan garuu nagaadhaan warra deemaniiti.
Hayya Dooktar. Egaa isa duratti kaastee irratti ni gara duubaatti xinnoo ishee si deebisa. Gaafa Noovembar 5 2021 Waashingtan DC'tti warri federaalistootaa 9 ta'anii waliigaltee mallatteessanii jiru. Egaa waliigaltee kana yeroo mallatteessanii waa'ee federeeshinii fi waa'ee konfedereeshinii kaasanii jiru. Haala amma jirutti gara fuulduraatti biyyi kun biyyi Itoophiyaa otoo federeeshiniitiin moo konfedereeshiniitiin bulte wayyaa kaniin kanasii kaasee fi statementii isaanii marsarii hawaasaa irratti barreessanii gaafa 4 pointiin ani keessaatii barbaadu tokko sii kaaseeni sitti dabarsa. Innis akkas jedha. The upcoming signing ceremony between 9 forces fighting against the regime in Ethiopia will mark the official establishment of a grand united front of Ethiopian federalist and confederalist forces. Haala amma jirutti biyyi Itoophiyaa kana booddee egaa akkuma warri federaalistootaa 9 ta'anii namni hundumtuu lammiileen hundumtuu waa'ee isaaf falmachaa jira. Isa kamiin otoo bulee wayyaa kana duratti immoo otoo isatti hin galiin duraa mee addaddummaa tokkummaasaa waa'ee federeeshinii fi konfedereeshinii otoo xinnoo ishee nu tuttuqxee garasatti dabarte. Okay. Waan gaarii kaaftee waliigalteen kaleessa mallatteessan. Waliigalteen kun dhugaadha. Warra jaarmiyaalee siyaasaa yeroo adda addaatti mirga saba isaaniitiif falmaa turanidha. Warri kun biyya san keessatti akka jiraan yoo barbaachise yoo xiqqaatee karaa federeeshiniiti. Yoo sunis hin taane immoo karaa konfedereeshiniitiin akkasitti walitti dhufnee fedhii keenyaan waliin jiraanna malee yoo kun hin taane biyyattii kana diigneet biyya keenya ijaarrannee jiraanna. Because biyya kana keessatti yoo xiqqaate karaa sirna federeeshiniitiin biyya keenya ofiif to'annee ofiif bulchinee biyya gudditti immoo wal taanee waliin bulchinee yoo kan jiraannu ta'e inni ni ta'a karaa sirna dimokiraasii keessatti. Yoo sun hin taane garuu biyya kana keessatti cunqurfamanii jiraachuutu dhufa. Abbaa biyyummaa keenya mirkaneessuu hin dandeenyu kan jedhu irraa ka'aniiti warri Hibir jedhamu kun anis keessan ture gaafa inni ijaaramu deeggartoota sirna federaalizimii kan jedhamu akka NGO'titti uumame, akka fooramiititti, akka bakka mariititti uumame. Amma jaarmiyaalee siyaasaatu walitti dhufee Hibir akka waltajjiitti fudhatee nutu walitti fide achirratti akka mallatteessan godhame jechuudha amma waliigalteen. Maaliif kun ta'e? Sirni Abiy Ahmed sirna impaayeraati, sirna siyaasa impaayeraati. Kun jala muramee himamuu qaba. Gaafuma inni aangoo qabate irraa jalqabee sirna impaayerii durii sirna Minilik gad deebisee ijaaruuf gad dhaabuuf kan kaayyeffate akka ta'e barree jira. Kanaaf waraana amma geggeessaa jiran kana keessatti naannoon Amaaraa tuuta tokko jiila waraanaa tokko maqaan itti kenne birgeediin tokko Minilik birgeed jedhama. Sirna Minilik sirna koloneeffataa sirna gabroonfataa durii gad deebisee dhaabuudhaaf gad deebisee nurratti ijaaruudhaaf kaayyeeffatee socho'aa ture Abiy Ahmed. Kun waan ta'eef duruyyuu bara wayyaaneen olaantummaadhaan Ihaadig hoggantee biyya bulchaa jettu sanaayyuu bara sirni federaalizimii jira jennu sanaayyuu Itoophiyaa keessatti sabaaf sablammiin adda addaa mirgi isaanii akka heerri mootummaa Itoophiyaa jedhutti hin mirkaneeffamu. Mirgi isaanii hin kabajamu. Kanaaf lolli ture. Kanaaf mormiin ture. Kanaaf yeroo adda addaatti jaarmiyaaleen adda addaa qabsoo irra ture. Sirni federaalizimii dhugaas hin ijaaramne. Hiree ofiif murteeffachuun hin kabajamne. Mirgi hiree ofiif murteeffachuun hin kabajamne. Mirgi abbaa biyyummaa sabaaf sablammootaa hin kabajamne.
Har'as seerri waa'ee federaalizimii utuu haasa'u, waa'ee mirga sabaaf sablammootaa utuu dubbatu, har'as uummanni keenya dararaa guddaa keessa jira. Bakka bu'oota isaa ofii isaatiin filateen bulaa hin jiru. Mootummaa fedhii ofii isaatiin ijaarate jalatti bulaa hin jiru jechaa ture. Inni immoo baay'ate jedheet Abiy Ahmed sirni federaalizimii Itoophiyaa uummatoota adda babaasaa, uummatoota jeeqaa, uummatoota gidduu waliigaltee balleessaa, diinummaa raabsaa, kanaaf diigamuu qabaa kan jedhu kaayyeeffataniit itti deeman. Akkuma beekamu sirni mootummaa Abiy Ahmed itti fufsiisuuf yaadu sirna irra caalaa karaa waldaa jaarmiyaalee Izeemaa fi warra sabboontummaa Amaaraa faarsu kanaan irra caalaa hoogganamaa yookiin immoo gorsama. Kun waan ta'eef yeroo adda addaatti warri kun immoo warri hoogganoonni siyaasaa akkan akka Dr. Biraanuu Naggaa siyaasni keenya siyaasa Itoophiyaa Oromoo irraa oolchuudha. Siyaasni keenya siyaasa Itoophiyaa sabaaf sablammoota ishee jalaa bulchuudha. Abiy Ahmed gaafa aangootti ba'u nuyi jedhe Itoophiyaa hambisnee jirra. Eenyurraa? Qeerroo Oromoo irra oolchinee jirra. Silaa isaan diiguuf deemu turan jechaa ture. Kanaaf erguma gaafa sirni jijjiiramni dhufe jedhamee Abiy Ahmed aangootti ba'ee jalqabee rakkoon biyyattii sanaa ifa ta'ee jira. Wal dhiibbaan biyya sana keessa karaa siyaasaatiin jiru gara tokkoon warra sirna federaalizimiin kun haa dhugaa ta'u sirriitti mirga keenya akka gabajutti lafa irratti akka implement ta'u barbaanna warri jedhu gam tokkoon jiru. Karaa biraatiin Abiyyi fi deeggartoonni isaa immoo sirni federaalizimii hanga ammaatitti jiru gaaf tokkollee haala dimokiraatawaa ta'een bulee hin beekne innu baay'ate biyya diigaa waan jiruuf innu diigamuu qaba kan jedhurraa jalqabe. Yeroo adda addaatti siyaasni biyya san keessa deemaa jiru ture. Keessattuu erga gaafa Hacaaluun fa'aa wareegaman, erga gaafa hooggantoonni siyaasaa Oromoo gara mana hidhaatti darbaman maal jechaa turanii warri Amaaraa karaa miidiyaa isaaniitiin, karaa siyaasaa isaaniitiin, hooggantoota siyaasaa isaaniitiin biyya kana tasgabbeessuudhaaf, Itoophiyaa itti fufsiisuudhaaf kan barbaachisu Oromiyaa diiguu, Oromoo sabboontoota Oromoo balleessuu, Oromummaa Oromoo balleessuu kan jedhu. Utuu kana faarsa waan kana raabsaa turanii karaa miidiyaatiin, karaa adda addaatiin waanuma kana dudubbachaa utuu jiranu lolli waraanaa Oromoo irratti banama. Lolli waraanaa kun maal irra kaayyeeffate? Ifatti kan dubbatan shanii balleessinaa jedhu. Kan lafa irratti qabatamaan godhan garuu uummata Oromoo, sabboonaa Oromoo hundasaa shanii kan jedhu maqaa itti baasanitti, itti moggaasanitti fixutti ka'aa turan. Amma lolli sun maal jennee lola sabaaf sablammoota mirga abbaa biyyummaatiif falmanii fi lola warra siyaasa impaayeraa Itoophiyaa faarsan gidduutti kan deemudha jechaa ture. Amma gaafa lolli waraanaa Tigraay irratti baname immoo jalqabu ammas lolli waraanaa kun lola aangoodhaaf qofa deemu miti. Lola ilaalcha siyaasaa xiqqoo irratti waliigaltee dhabuurraa kan ka'e godhamaa jiru miti. Lolli kun bu'uura Itoophiyaan irra siyaasa Itoophiyaan irratti hundooftee irraa kan maddudha. Ilaalcha keenyatu adda deemaa jira. Haala biyyattiin ittiin bultu, haala biyyattiin sun ittiin jijjiiramtu, isa irratti ilaalchi qabnu wal waan hin taaneef lola federaalizimii irratti labsameedha. Lola mirga abbaa biyyummaa irratti labsameedha. Lola waraanaa mirga sabaaf sablammootaa irratti labsameedha. Lola
geggeessanidha jechaa ture. Kun waan ta'eef amma wanti sun fudhatama argate fakkaata. Because ifattis lafarrattis qabatamaan mootummaan Abiy kanuma mirkaneessaa ture. Kun waan ta'eef warri mirga sabaaf sablammoota isaaniitiif falman hundi walitti dhufanii yoo harka wal qabatanii waliigalteedhaan socho'an malee mootummaa impaayera faarsu, mootummaa sirna impaayeraa irra deebisee jabeessee dhaabuudhaaf tattaafatu kana ofirraa balleessuun hin danda'amu. Kan jedhu irratti waliigalteen uumame jechuudha. Akkuma agartu immoo mootummaan kun sabaaf sablammii inni lola irratti hin banne hin jiru. Warra Gumuz fixaatuma oolu guyya guyyatti naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti. Warra Qimaant fi Agaw naannoo Amaaraa keessatti duguggaa sanyii irratti geggeessuuf tattaaffii guddaa godhamaa ture. Warra Oromoo naannoo Amaaraa keessatti jiru zoonii Oromiyaa kan jedhamu uummata Walloo isaan fixuudhaaf waan hin goone hin qaban hanga ammaatitti. Daangaa darbanii naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti warra Bartaa, warra Gumuz, warra Oromoo, uummata Oromoo achi keessa jiraatu fixaa turan. Daangaa darbanii Oromiyaa keessatti, Wallagga keessatti warri Amaaraa uummata keenya dararaa turan. Gaambeellaa keessatti akkas. Naannoo adda addaa keessatti bakki isaan deemanii nafxanyummaa kana faarsanii sirna nafxanyaa gad deebisanii dhaabuudhaaf hin yaallu hin jiru. Kana gaafa argan, okay, Tigraay irrattis loluma anti-federalism ta'etu deemaa jira. Ofii keessaniin of bulchuu hin dandeessanii. Sirna dimokiraataa ofii keessanii ijaaruu hin dandeessanii. Filannoo geggeessuu hin dandeessanii. Nuyi yoo isin hayyamne malee bajatas isiniif hin kenninu. Yoo nu jalatti buluun barbaanne waan nu jennu hin fudhattan ta'e bajatas sinirraa dhaabna. Maallaqa sinirraa dhaabna. Karaa isinitti cufna. Isaanitti bobba'anii. Kuni sirnaan ala, sirna federaalizimii diiguudha. Qabatamaan lafarratti sirna federaalizimii kana diigaa waan jiraniif sirna federaalizimii warri deeggarru kun waliigaltee uumannee bakka tokkotti dhaabbannee akka adda tokkotti front taanee dura dhaabbachuu qabna kan jedhu irraa kan madde natti fakkaata. Now, warri kun mirga sabaaf sablammoota adda addaatiif mormu. Hanga ammaatitti warri Afar keessa jiru, warri Somaalee keessa jiru, Agaw jira, Qimaanti jira, Gaambeellaan jira, Tigraay jira, Oromoon jira, hanga 9 ta'u gaammatti. Warri biraatis wayi awwaammatan kaleessa ibsa isaanii keessatti. Warri biraa akka dhufanii isaan join godhan, isaan wajjin harka wal qabatanii fi mootummaa kana farman waamicha baasanii jiru. Amma mirgi isaan falmanii fi kan adda addaa ta'uu danda'a. Tokko tokko biyyuma isaa dhuunfachuu, biyya ofii isaa walaba godhee ijaaruu barbaada. Warri Tigraay ammatti garasitti deemaa jiru. Oromoon mirga abbaa biyyummaa, mirga hiree ofiif murteeffachuuf referendamii gaafachaa jira. Ijoolleen har'a qeerroon waltajjii arganiiru hunda irratti referendam naa hojjechaa jiru. Bara baraaf Oromoon walabummaa Oromiyaatiif falmaa ture. Yoo sun dhabames yoo xiqqaate waliigalteedhaan uummattoota adda addaa wajjin biyya keenya ofiif bulchine biyya guddittii waliin bulchuu ni danda'ama jedhee abdii guddaadhaan federeeshinii kana simatanii ture. Federeeshiniin sun hanga ammaatitti sirni dimokiraasii keessa waan hin jirreef dhugaadhaan hin dhugoomfamne lafarratti hin raawwatan. Kanaaf namoonni adda addaa inumaayyuu biyya ofii isaanii ijaaruu barbaadu. Jaarmiyaaleen adda addaa waan saba xixiqqoo ta'aniif lakkoofsan jechuudha. Biyya ta'anii of ijaaranii jiraachuun waan hin danda'amneef garuu immoo sirna nafxanyaa kana jalatti duguggaa sanyiitu irratti gahaa waan jiruuf yoo sirni federaalizimii tokko hin jiraanne jiraachuu hin danda'a. Biyyas ta'uu hin danda'an. Kan akka Qimaanti, kan akka Agaw, kan akka Hararii, kan akka warri kun biyya Beenishaangul Gumuz keessa kan jiran. Kuni hundi waan hin dandeenyeef sirna federaalizimii barbaadu. Haa ta'uuti ammatti sirnichi amma jiru kun hunda keenyaa balleessuudhumaaf ka'ee jira. Kanaaf beekumsa aadaa keenyaaf, afaan keenyaaf,
eenyummaa keenyaaf sirni federaalizimii nuuf kennu isumaayyuu nurraa diiganii eenyummaan seenaan aadaan keenya hundi tokko kan warri Amaaraa akka eenyummaa Itoophiyaatitti faarsan san akka fudhannu nu godhuuf deema. Kun waan ta'eef kana ofirraa ittisuudhaaf duraan dursi nuyi harka wal qabannee ofirraa ittisuu qabna. Gaafa inni bu'e immoo karoorfannee irratti xiyyeeffannee kamtu nu baasa jennee mari'annee kan nu baasutti deema. Kan nu baasu immoo kan murteessu uummaticha. Uummatoota keenya. Kanaaf uummanni hundi Abiy ofirraa erga buufne booda hiree ofii akka ofii isaaniitiif murteessan karaa referendamitti akka deemnu waliigaltee xixiqqishoo godhannee akka itti fufnu kan jedhudha. By the way, warri TDF fi WBO keessatti gidduus waliigalteen jiru kan jedhu tokko naannoo keenya ofuma keenyaaf bulchina. Oromiyaa WBOtu to'ata. Tigraay mootummaa uummataan filatame qabu mootummaa san bakkatti deebisu. Okay. Biyya keenya ofiif bulchina. Kun pirinsipilii sirna federaalizimiiti. Oromiyaa keessatti namni tokko harka isaa hin galchu. Waan Oromiyaa keessatti ta'u WBOtu to'ata. WBOn mootummaa yeroo ijaaree mootummaa yeroo sana keessatti gagodhee boomant Oromiyaa kan mootummaa ce'umsaa hanga filannoon gaggeeffamutti isa mijeessa, isaaf mijeessa. Jaarmiyaaleen siyaasaa WBO fi ABO fi KFO'n walitti dhufanii kunis yoo jiraatan walitti dhufanii akka mootummaa ce'umsaa ijaarratanii gara sirna dimokiraasiitti akka deeman. Kun otoo ta'u immoo uummanni keenya hiree ofii akka ofiif murteessu referendamii teebil akka godhatu. Yoomiif ta'a, akkamitti ta'a, eenyutu geggeessaa kana irratti akka mari'atanii ofii isaaniitiif mootummaan ce'umsaa naannoo Oromiyaa akka kana karooratti baasu kan godhu. Karaa Tigraayiitiinis akkasuma. Karaa jaarmiyaalee adda addaa amma waliigaltee kana keessatti dhufaniitiinis duraan dursa naannoo isaanii, zoonii isaanii ofiin akka bulchan. Lammata akka karoorfatan uummanni kun hiree ofiif murteeffachuu qaba. Abbaa biyyummaa jechuun bakka inni haala inni itti bulu, eenyu wajjin akka bulu barbaadu bakka itti murteeffatudha. Kanaaf sun akka mijaa'u waliigalteen jira. Karoorri jira. Diiteeyiliin isaa amma ifa ta'a. Har'aaf boru keessatti I think WBO'n fi TDF waliigaltee isaanii ibsa ejjennoo tokko ni baasu. Isarratti qophaa'aa jiru. Sun karoora isaaniis fuulduratti maaltu akka deemuuf jiru isaan gadi baasu jedheen abdadhaa waan akkasiitiin dhagahaa jira. So amma waliigalteen kun kanarratti kan hundaa'edha. Amma maaliif federeeshinii warra federeeshinii fi konfedereeshinii deeggaruu jedhamee maqaan dhahame maal inni wanti kuni kan jedhu jira. Because namoonni tokko federeeshinii keessatti buluun hin ta'uuf. Because federeeshinii hanga ammaatitti agarre yoo ta'e inni federeeshinii dhugaas waan hin taaneef ammoo walabummaa keenyas waan barbaannuuf federeeshiniin nuuf gahaa miti kan jedhu waan jiraniif. So confederationiinis itti dabalamuu jira. Maal jechuudha federeeshiniin confederation irraa akkamitti adda? Federeeshiniin maal inni ummatoonni adda addaa naannoo isaanii keessatti ofiin of bulchanii biyya gudditti immoo waliin bakka itti bulchanidha. Confederationiin biyya isaanii ofiif bulchanii biyya isaanii ofuma isaaniitiif akka walaba ta'anii jechuun akka biyya tokkootitti ta'anii ofiin bulchuu waan tokko irratti immoo walii galaniiti akka uummanni wal keessa deemu akka Awurooppaa mootummaa gamtoomanii Awurooppaa European Union akkasitti akka jiraatu jechuudha. Viizaan hin barbaachisu, taaksii tokko qabu, gibira tokko kaffalamaa kan akkanaa jechuudha. Kana caalaa garuu mootummaan sirni federeeshinii sirna confedereeshinii irraa kan adda ta'u maal inni sirna federeeshinii keessatti
mootummaan federaalaa jedhamu kuni directly kallattiidhaan sabaaf lammiilee biyya sana keessa jiran hunda qunnamuu danda'a, dirqama irratti gatuu danda'a, ammoo mirga kennuufii danda'a. Jechuun gibira kaffalu, warra aangootti bahu hin filatu, mormuu danda'u, waan adda addaa irraa argatu. Konfedereeshinii keessatti wanta akkanaan jiru. Mootummaa isaanii hin filatan, mootummaa konfedereeshinichaa hin filatan. Mootummaan isaan filatan mootummuma naannoo isaaniiti. Warri mootummaa irratti aangoo qaban warra kaan wajjin warra aangootu walitti dhufa jechuun warra konfedereeshiniin maabara warra bulchitootaati malee warra maabara uummataati miti. Federeeshiniin garuu maabara uummatootaati. Kanaaf kun adda sirriitti ifa gochuuf na dhiba. Mana barumsaatitti federaalizimii kana semestera tokkoof kan barsiisnudha. Adda addummaan isaanii maali kan jedhu kitaaba meeqatu irratti barreeffamee jira. Kanaaf ammatti wanti jedhamuu danda'amu maalinni federeeshiniin walitti dhufeenya uummatootaati. Konfedereeshiniin walitti dhufeenya mootummootaati. So mootummaa federeeshinii keessatti uummanni kan filatu mootummaa sadarkaa lama qabudha. Bakka bu'oota federeeshinaa hin filata, bakka bu'oota isaa kan naannoos hin filata. Konfedereeshinii keessatti bakka bu'oota isaa kan biyya isaatti filata, bakka bu'oota konfedereeshinii kan jedhamu hin jiru. Mootummaa isaaniitu walitti dhufee waan tokko tokko irratti murteessee walirraa deema. Ammoo gaafa konfedereeshiniin sun naaf hin taane jedhu mootummaan tokko gaafuma fedhe keessaa bahuu danda'a. Bahee jedheetuma bahuu danda'a. Federeeshinii keessatti akkasii miti. Uummatatu referendamiidhaan keessaa baha. Wantoota akkanaa jira. Maaliif waliigaltee kana keessatti lamaanuuf maqaan dhahame gaafa jettu at least hanga ammaatitti mootummaan naannoo Tigraay fi WBOn karaa isaatiin Oromiyaan bilisummaa ishee gonfachuus yoo barbaadde hiree ofii murteeffachuu karoorfannee lafa kaawwachuu qabdi. Gaafa akkasitti walirraa deemuun dhufe immoo yoo wal gargaaruu feene karaa konfedereeshiniitti wal gargaaruu dandeenya. Okay? Sanaan ala federeeshinii jennee dhiphisnee mirga uummataa ammumarraa jalqabnee gadi qabuun hin barbaachisu. Waliin jiraachuu fi waliin jiraachuu hafuun waan uummanni murteessudha. So akkanatti carraa isaanii utuu gadi hin xiqqeessin banaa goonee lafa kaa'uu qabna kan jedhurraa kan ka'e natti fakkaata. Dhugumaan dubbachuuf ammas waliigalteen lamaan gidduu jiru akkuma sila jedhee karoorri isaa bakka erga mootummaa ce'umsaa wayii lafa kaa'an booda uummataaf referendamiin akka gaggeeffamu waan karoorfatan waan ta'eef garasimatti deemaa waan jiru natti fakkaata. Kana malee maalin walumaa galatti wanti kun maal jechuudha? Waliigalteen kuni amma achi sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran kan hariiroon isaan qaban hariiroo fedhii isaaniitiin murtoo isaaniitiin kan uumamu malee abbaan fedhe gubbaarraa yookiin finfinneerraa kunoo akkanatti jiraattu jedhee kan inni murteessu ta'uuf hin deemu kan jedhudha. Hariiroon fedhiidhaan uumamu immoo karaa federeeshiniitiin ta'uu danda'a, karaa konfedereeshiniitiin ta'uu danda'a. Inumaayyuu isas hin barbaannu warri jedhe immoo biyya isaanii dhuunfatanii nagaadhaan akka ollaatti nagaadhaan wal simachaa jiraachuun ni danda'ama kan jedhu. So it is a voluntary association. What afaan Faranjiitiin voluntary association. Walitti dhufeenya fedhiidhaan, fedhii sabaaf sablammootatiin, fedhii uummatootatiin ta'e kan agarsiisu akka ta'u jedhaniiti. Sun karaa federeeshiniitiin ta'uu danda'a, karaa federaalizimiitiin ta'uu danda'a. The minimum threshold
yoo xiqqaate garuu federalism kan jedhu isa dhumaati kan jedhudha. Kanaaf kanarratti walii galan. Hayyee Dooktar. Egaa akkuma atiyyuu kaastee amma ammaatti Oromoon waa'ee bilisummaa isaa irratti sirriitti hojjenne. Keessumattuu ofiin bushuu irratti keessumattuu hayyoonni Oromoo sirriitti amma ammaatti irratti hojjenne yoo argite ta'ee Yugoslaaviyaan tokko turtee bakka 8tti caccabanii garuu amma ammaatti nagaatiin jiraachaa jiru. Biyya Itoophiyaa maaltu sodaachisa? Maaliif kanarratti immoo egaa keessumattuu Oromoon hayyoonni Oromoo siinis ilaallata. Waa'ee kanarratti sirriitti irratti hojjechaa jirtu isin kana duras irratti hojjetamne jedhamni ijaa komatamtanii. Egaa laal uummatatu murteessa waan kana. Jaarmiyaan tokko murteessu, hayyuun tokko murteessu, beekaan tokko murteessuu hin danda'u. Uummata kanaaf hiree ofii murteeffachuu kanaaf bara baraan ijoollee Oromoo, ilmaan Oromoo baay'eetu irratti wareegame. Aarsaa guddaa kaffale. Saba keenyatti irratti miidhame. Walabummaa isaa sirni koloneeffataan utuu hin dhufin dura qabu san deeffachuudhaaf bara baraaf qabsoo karaa adda addaatiin karaa danda'u hundaan keessatti aarsaa baay'ee kaffalee keessa jira. Erga gaafa addi bilisummaa Oromoo uumame jalqabee kaayyoon keenya Oromiyaa bilisa taate ijaaruudhaaf kan jedhu sagantaa keessatti qabamee akkasitti socho'aa turan. Haa ta'u malee wanti kun kan godhamuu danda'u deemee murtii uummataatiin, murtoo uummatootaan waan ta'uu qabuuf sanaaf immoo duraan dursa sirni dimokiraasii ijaaramuu waan qabuuf because uummanni kan murteeffatu karaa dimokiraatawaa ta'een karaa referendum jechuun filannoodhaan kan gaggeeffamudha. Kanatu dura dhufuu qaba. Tokkoffaa nagaan uumamuu qaba. Lammata uummanni kabajamuu qaba. Sadaffaa uummanni sun fedhiisaa akka ibsatu sirni dimokiraasii ijaaramee uummanni fedhiisaatiin filannoo gaggeeffatee filannoo sana keessatti yaada isaa ibsatee murteessuu qaba kan jedhudha. Hiree ofii murteeffachuun sirna dimokiraasii barbaada. Dimokiraasiin yoo hin jiraanne hiree ofii murteeffachuu hin dandeessu. Dimokiraasii yoo hin ijaarre nagaan yoo hin jiraanne kana gochuu hin dandeessu. Kana gochuudhaaf immoo nagaa uummachuudhaaf biyya kee to'achuu qabda duraan dursa. Biyya keenya gaafa to'annee daangaa keenya kabachiifne biyya keenya to'annee daangaa keenya kabachiifne uummata keenya keessattuu magaalota adda addaa keessatti nafxanyoonni hiraarsaa jiran hiraara sana irraa ittifne san booddee gad deebineet uummanni keenya akka fedhiisaa bilisa ta'ee fedhiisaa akka agarsiisu. Itoophiyaa keessatti walqixxummaadhaan jiraachuu barbaanna moo Itoophiyaan ala biyya keenya ofii keenyaa ijaarree jiraanna kan jedhu filannoon kun adda baafamee itti kennamee akka bilisa ta'ee ofii isaatiif kaalkuleet godhee herrega isaa geggeessee akka murteessu informed haala ta'een uummanni waan beekuu qabu qabee beekee jechuun yoon deeme nu wayyamoo yoo as jiraanne nu wayya. Karaa aadaatiin, karaa seenaatiin, karaa eenyummaatiin qofa utuu hin ta'in karaa diinagdeetiin maaltu nu baasa? Egeree keenyaaf maaltu tola? Ijoollee keenyaaf maaltu tola? Karaa ji'oopoolitiksiitiin ollaa kana keessatti maaltu nuuf tola? Kan jedhu hunda isaa warra yaada lamaan kana deeggarurraa waa hunda waan dhagahuu qabu dhagahee bilisa ta'ee ofii isaatiin karaa secret baalootiitiin filachuu qaba. Yoo sun hin jiraanne uummatatu murteeffatee miti.
So hayyoonni kun maal godhuu qabu yoo jette akkanaan yaadutti uummanni keenya tokkoffaa naannoon keenya kan to'atamaa jiru humnaan mootummaa Itoophiyaa sirna koloneeffataa Itoophiyaatiin to'atamaa ture. Yeroo tokkoyyuu fedhii uummata Oromoo jalatti bulee hin beeku. Bara OPDOs bara duriitis. Fedhii uummata keenya jalatti akka bulu duraan dursa biyya keenya sirna humnaan nurratti ijaaramee jiru jalaa bilisa baasuu qabna. Humnaan jechuudha. Kanaaf woboo deeggara. Kanaaf karaa kanaan malee dimokiraatessuunis hiree ofii murteeffachuunis dhageettii argachuunis kabajamuunis hin jiraatu jennee waggaa 3 darban kana keessatti wayiwataa ture. Namni ofirraa diina ittisuu hin dandeenye hin kabajamus waa'ee mirgaatis dubbachuus yoo dubbatees namni isa dhaga'u hin jiru. Haqa isaatiif mirkaneeffachuuf hin jiru. Kun waan ta'eef duraan dursa of ijaaruu qaba, dammaquu qaba, hidhachuu qaba. Hidhannoo qofaatu dhageettii nuuf argisiisaa jira. Warri hin hidhamne hangam jabaa ta'us, hangam beekaa ta'us kunu dararaara jalaa hin baane, hidhamuu jalaa hin baane. Hangam qaxalee taanus ajjeefamuurraa akka Hacaaluu akka Sareetitti ajjeefamuurraa bahuu hin dandeenye. Kun waan ta'eef uummanni dammaqe, uummata mirga isaa fedhu, uummata kabaja fedhu yoo ta'u barbaade uummanni dammaqe ijaaramuu qaba. Uummati ijaarame sun immoo hidhachuu qaba. Because nuti akka uummata kaanitii miti. Nuti humnaan warra carreedha. Humnaan warra injifatamedha. Humnaan nu jiraachisuu barbaadu. Mirga keenyas kan gaafachuu dandeenyu hanguma humna qabnuun. Hanguma isaan nurraa fudhatu jennuun. Amma biyya keessatti waan tiyooriitii miti kana naasaa jiru. Mee Oromoo akkamiitu bakka kamitti waa'ee mirga Oromoo dubbata? Miidiyaa Oromoo akkamiitu kan akka Tsaggaayee fa'aa, kan akka Waboo fa'aa, Marroo fa'aa keessumeessee gaafata. Arguu dandeessa bara. Eenyu sodaannaa? Uummata nu dhagahu san sodaannaa jechuudha. Sagalee keenya ol kaafneetu hin dubbannu. Maaliif? Haalli nuti jiraannu humna keessa. So eenyu bira jirra? Eenyutu nu dhagahaa jira? Eenyutu nu to'ata? Maaltu nutti dhufa jennee of qusachaa deemna. Afaan keenya, sagalee keenya ol kaafnee dubbachuu bakka hin dandeenye jira. Kuni jireenya keenya. Tiyoorii miti kun. Warra quuqama addaa qabu, warra beekaa ta'eetu kan kaasu miti. Uummanni hundi akkanatti jiraata. Markaatoo keessatti akkanatti jiraata. Okay? Kanaaf yoo ati uummata humna jala jiraattu taate, kabaja feetu taate, humna godhachuu qabdaa jechuudha. Humna qabeenyaatis haa ta'u, humna hidhannootis haa ta'u, humna qabaachuu qabda. Kanaaf uummanni kun ijaaramuu qaba, hidhachuu qaba. Yoo kun hin taane mirgi isaa hinuma sarbamaa. Deeffachuus walabummaa isaa hin danda'u jechaa turre. So hanqinni jira ture. Dogoggora jira. Laal sirriitti qulqullinaan yaada keenya lafa kaa'uu hin dandeenya hanga ammaatitti. Hayyoonni fa'aa keessattuu warri siyaasaa hoggan. Waliin dhahu. Warri walabummaa faarsu. Isteepii isaa sirriitti qulqulleessee namatti himu. Warri dimokiraatessuu faarsu rakkoo nuyi keessa jirru sirriitti qulqulleessee uummatatti himu. Hasaasaan dubbachuu kana dhagahaan jiran, argaan jiran jechuudha. Maaliif hasaasaan dubbanna waa'ee dhimma Oromoo? Finfinnee keessatti. Humna jala waan jirruufi bara. Kun ifadha. Jireenya keessatti waan agartuudha. Garuu karaa siyaasaatiin sagantaa siyaasaa kanarratti sirriitti qulqulleeffannee hin baafu. Kanaaf hayyoonni maal godhuu qabu kan jedhu irratti tokko uummanni keenya dammaquu qaba, kan dammaqe ijaaramuu qaba, kan ijaarame hidhachuu qaba. Yoo hidhanne kabajan argattu, dhageettiis hin argattu. Tokko ijaaramuu qaba gaafa jennu ijaarsi kun lakkoofsa guddaa qabna nuti biyya san keessatti.
lakkoofsi keenya gara humnaatitti jijjiirama. Maaliif qabeenya keenya bakka tokkotti hin finne, horii qabnu bakka tokkotti hin finne, beekumsa qabnu bakka tokkotti hin finne, humna godhutti lakkoofsa guddaa qabnu san humnatti jijjiiruu hin dandeenye. Maaliif ijaaramuutti dhaban? Akka sabaati. Ijaaramuu jechuun jaarmiyaa baay'isuu miti. Akka sabaatitti harka wal qabachuu jechuudha. Akka sabaatitti harka wal qabachuu, wal beekuu jechuu, kaayyoo irratti walii galuu jechuudha. Tokko garana deemaa, kaan immoo gara Itoophiyaatti deemee warra Habashaa jala, warra humnaan nu bulchu kana jala deemee isaan irraa aangoo gaafa argate bilisummaan argame jedha. Kun ijaaramuu dhabuurraa kan dhufedha. Ijaaramuu jechuun kan sammuuti, kan harka wal qabachuuti, kan wal arganii kaayyoo irratti walii galtee guddaadhaan. Tooftaa irratti adda deemuu dandeessi. Tarsiimoo irratti adda deemuu dandeessi. Kaayyoo irratti garuu nuyi uummata akkamiiti? Uummata gabrummaa jala jirudha. Inuma jenna hundi keenyaayyuu. Deemneeti immoo gaafa namni tokko aangoo wayii nuu kenne deemnee kun bilisoomne miti. Oromootu bulchaa miti jenna. Akkuma argitu yeroo adda addaatti wanti arginu kana. Kun maal jechuudha? Kaayyoo irratti yoo walii galtee qabaanne dhugumaan uummata ijaaramedha jechuudha nuti. Tokko. Kan sadaffaa hidhannoon barbaachisaadha. Because maaliif kan cabne sibiila. Gabrummaa kan ofirraa balleessuu dandeenyus sibiilaan. Walabummaa kan deeffachuu dandeenyus, akka sabaatitti kabaja ofitti deeffachuu kan dandeenyus, kan cabne sibiilaan malee waan biraa dhabneeti miti. Lakkoofsa hin dhabne, qabeenya hin dhabne, beekumsa hin dhabne. Kan cabne teeknooloojiin warra Awurooppaarraa dhufe nurratti bobba'eeti. Jagnummaan dhabne goota Oromoo. Itoophiyaa sanaafuu warra adii kan irraa ittisaa ture Oromoo. Kan cabne maal irraa hiree? Gaafa isaan meeshaa waraanaa teeknooloojii Awurooppaarraa argatan gaafa nuti dhabe, gaafas cabe. Kanaaf ammas hidhannoon barbaachisaadha kan jedhu dubbachaa ture. Hidhannoo kana nul nagaa jibbinee yookiin immoo siyaasa hidhannootu nu baasa jennee timiti. Haala keessa jirruutu namni tokko yoo meeshaa waraanaa qabatee sitti dhufe afaaniin kadhaadhaan ofirraan deebistu, sossobdee ofirraan deebistu. Nama humnaan sitti dhufe humnumaan ofirraa ittista. Kuni lola faarsuu, waraana faarsuu, karaa nagaatiin jibbuu miti. Kuni nama ajjeesuu dhufee ofirraa kan ittistu haa humnaan qofa waan ta'eef. Kana sirriitti gadi adda baafnee himuu qabna. Amma gaafa kana jennu namni tokko isaan siyaasa karaa qawwee malee karaa nagaa. No, kun karaa nagaati. Humnaan nutti dhufanii jennaan ofirraa ittisuu jirra. Kanuma. Akkuma yaadattu asuma irrattis dhufee waraanni bilisummaa Oromoo kun humna ittisa raayyaa Oromiyaati. Gaafa jedhu Tsaggaayeen maqaa jijjiiree maali jedha. Kana naan jala muree dubbachuu barbaade maalinni warri dirree jiru kun Oromoorraa rakkoo isa mudate waraana isa irratti labsame ofirraa ittisuudhaaf warra cichee jiruudha. Akka humna waraana ittisaa biyyaatitti ilaalamuu qaba kan jedhu ture. Garuu confusionii waan jiruuf qulqulleessinee waan hin yaadneef wal dura dhaabbanna. Kana of ijaaruu qabna, lakkoofsa keenya humnatti jijjiiruu qabna, hidhachuu qabna tokko. Kan lammataa kana maaliif goona? Biyya keenya to'achuu qabna, tikfachuu qabna. Jechuun afaan Amaaraatiin afaan Oromootiin waan hin jedhuun hin beeku. Securing Oromiyaa kan jedhu sun barbaachisaadha. Securing Oromiyaa jechuun maal jechuudha? Daangaa keenya kabachiisuu qaba. Warra daangaa keenya seenee humnaan nu to'achuu barbaadutu nu rakkisaa jira. Daangaa keenya to'achuu qabna. Akkuma beektu gaafa jijjiiramni tokko dhufuuf deemu yeroo hundumaa Oromiyaan lolli kan itti banamu daangaarraa. 2016 Abdii illeen Somaaliirraa daangaa keenyarraa lola bana. Beenishaangul Gumuz irraa lolli, Amaararraa lolli nutti bana.
daangaa keenya kabachiisu. Geediyoo fi Sidaamarraa lolli nutti baname. Warra aangoodhaaf deemutu nutti kakaasa. So Oromiyaan kan hidhachuu qabdu daangaa ishii to'achuu, secure gochuudhaaf tokko. Because Oromummaan fi naannoon Oromiyaa diigamuu qaba jennurra jira bara. Kanaaf securing Oromiyaa jechuun tokko daangaa keenya kabachiisu. Kuni waamicha qeerroo fi qarreen Oromoos gochaa turedha. Lammata lafa keenya tikfachuudha. Qawwee malee humna malee lafa keenya tikfachuu hin dandeessu. Maaliif abbaan fedhe baqatee Oromiyaa keessa dhufee qubate. San booda mirga geessitanii kunoo bakka nu buqqisanii jedhamee addunyaa guutuutti waa'ee Oromoo irraa haasa'a. Oromoo gaafa mirga isaa gaafatu hin dhagahamneetu warri kaan dhufee mirga isaa gaafatee itti dhageettii itti argata. Maaliif? Inni dhanni ofii keenya tiksuu hin dandeenye, lafa keenya tiksuu hin dandeenye. Lafa keenya tiksuun the component of securing Oromiyaa. Kan sadaffaa naannoo keenya ofii keenyaaf tasgabbeessinee yeroodhaafis yoo ta'u hanga haala dimokiraatawaa ta'een uummanni mootummaa ofii filatutti ofuma keenyaan bulchuu, ijoollee keenyaan bulchuu jechuudha. Uummata kaantu nu bulcha. Uummata Oromiyaa keessa nafxanyootaa, ijoollee of nafxanyootaa Oromiyaa keessa dhalateetu nu bulcha. Maqaa Oromoo fudhatanii warra kaantu nu bulcha. OPDO keessatti bara 70% of the membership were either born from somewhere else, bakka biraarraa uummata biraarraa kan dhalatanidha, yookiin immoo Oromiyaa keessatti warra dhalatanidha. Warra dhalatanii guddatanidha. Yookiin immoo bakkuma biraarraa kan dhufan. Kanatu rakkoo ta'ee ture. Ammas securing Oromiyaa jechuun biyya keenya ijoollee keenya bulchuu kan jedhudha. San booda uummanni keenya magaalota Oromiyaa keessattuu immoo rakkoo keessa jira. Warra isaan shororkeessatu jira. Finfinnee irraa jalqabee magaalota nafxanyootaa Garissa Town kana keessattis olaantummaa warra kaantu jira. Oromoon dararaa guddaadhaan magaalota kana keessa deema. Oromoon bilisa ta'ee hin deemu. Finfinnee yoo dhufe akka biyya ormaatitti waanuma biyya ormaa dhufe itti fakkaata. Har'as Gullallee irratti, Buraayyuu irratti uummata keenyatu dararamaa jira. Mana daldala biyya Oromootu rukutamaa jira. Ijoollee keenyatu mana dhabaa jira. Maaliif kun ta'a? Magaalonni sun magaalota Oromoo ta'uu dhiisaniiti magaalota uummata biraa ta'anii Oromoon keessatti rakkoo guddaa biyyuma isaa keessatti argata. So securing Oromiyaa gaafa jennu magaalota kana sirriitti to'achuu, Oromoo jalatti deeffachuu jechuudha. Kana erga goone booda amma daangaan kabajame, lafti kabajame, uummanni akka sabaatitti kabajame, magaalaattis baadiyyaattis ofiin bula. Uummanni kun filatee mootummaa ofii dhaabaa jechuudha. Amma kun waan ta'eef kanaaf bara duraan dursa sirna dimokiraasiitti utuu hin deemin naannoo kana diiguu qabnaa jedha warri eliitiin Amaaraa. Naannoo kana diiguu qabna. Akka sabaatitti akka hin dhaabbanne bara. Akka sabaatitti akka ofiin ijaaru waan fedhaniif. So erga Oromiyaa secure gootee booda kanaaf amma duraan dursa waboon amma waliigaltee kana keessattis Oromiyaa secure gochuun dirqama isa tokkoffaadha. Hojii isaa karoora isaa tokkoffaadha. Oromiyaa secure erga gootee booda Oromoo keetitti dubbattaa jechuudha. Oromoo amma gaa mootummaa kee ofii keetiif filachuu qabdaa. Fedhii keetiin yeroo duraatiif yeroo jalqabaatiif fedhii keetiin mootummaa kee ofiif ijaarta. Kun akkamitti dhufa? Haala dimokiraatawaa ta'e. Erga mootummaa dimokiraatawaa ta'e ofii keetiif fedhii keetiin ijaarte booda mootummaan sun maandeetii waan qabuuf maal godha? Mootummaa santu amma gaa Oromoo bara baraaf humnaan sirna biraa jala jiraattee turte. Dhaloonni meeqatu bilisummaa Oromoodhaaf jedhee wareegame. Walabummaa Oromoodhaaf faaruu keenya faarsaa du'ee, hidhamee, dararamee, buqqa'ee, baqatee jira. Kanaaf wareegama sanaaf kabaja kennuudhaaf
ummanni kun kaayyoo sanaaf fedhiisaa ifatti agarsiisee murtiisaa murteessuu qaba. Ijoolleen keenya kan du'an, kan baqatan, kan dararaman kaayyoo kanaaf. Kunoo har'a nagaan bu'e Oromiyaan to'atamtee jirti. Fedhii keessaniin mootummaa ijaarrattanii jirtu. Mootummaan kun immoo hiree keessan as murteeffattan kan isiniif mijeessaa akkam goona? Seera referendamii baafna. Lammata koomishinii referendamii dhaabna. Sadaffaa pirooziijarii akkamitti referendamiin kun akka gaggeeffamu karoora itti baafnee sagantaa itti goonee taayimlaayinii itti goonee lafa isinii keenya yeroo kana keessatti irratti mari'attanii duulli siyaasaa goggodhamee warri akkas nu wayya asiin nu wayya kan jedhu irratti duulee uummanni yeroo isaa fudhatee itti yaadee murteessaa murteeffata kan jedhu akkasitti itti deemuu qaba. Kanatu qulqullinaan uummatatti hin himamu. Yeroo adda addaatti Tsaggaayeen sirna federaalizimii faarsaa naan jedhu. Sirna federaalizimiin waliigaltee uummata biyya sabaaf sablammoonni Itoophiyaa yoo amma bakka jiranitti kabajaan waliin jiraachuu barbaadan inni dhuma yoo xiqqaate kan ittiin jiraatan sirni federaalizimii waan ta'eedha. Carraas nuu kenna jedhee waan amanuuf. Sirni federaalizimii immoo yeroo hundaa kan ijaaramuu danda'u karaa dimokiraatawaa ta'een. Yoo dimokiraasiin jiraate, yoo sirna federaalizimiitiin fayyadamne naannoo keenya dhuunfanne, it is a matter of time until we table a referendum. Because kun mirga uummataati, mirga seera heera mootummaa keessatti jiru mirkaneeffamedha. Seera heera mootummaa naannoo Oromiyaa keessattis waan jirudha. Kanaaf sun waanuma dhufuu ta'uudha. Garuu haalduree baay'eetu jira achi otoo hin gahin. Amma bakka jirrutti humna jalatti bulla. Sirna authoritarian ta'e sirna dictatorship jala mootummaa abbaa irree jala jira. Abbaa irreen kufuu qaba. Uummanni keenya humna jalaa bahuu qaba. Of ijaaruu qaba. Hidhachuu qaba. Oromiyaa secure gochuu qaba. Dimokiraatessuu qaba. Oromiyaa dimokiraatawaa taateeti gara hiree ofii murteeffachuutti deemti. Kana qulqullinaan tartiibaan lafa keenya hin beeknu. Uummanni sirriitti na hubatee waan beeku natti fakkaata. Hayyoonni keenyas waliin dhihu dhugaa dubbachuuf. Okay? Kanaafi uummannis confused ta'a. Hin sodaata fa'a beekte. Walabummaa yoo nan jedhe amma akkamitti namoonni tokko tooftaatti jijjiiru. Waama hunda qabsoo Oromoo kana tooftaatti jijjiiraniiti. Yoo kana jenne bar faranjiinis nurraa bada kan jedhu dhaggeeffadheen beekan. Biyya aluma kana irratti namoonni bebeekaman waa'ee tuquu waa'ee hiree ofii murteeffachuu yoo kaafne warri faranjii akka Itoophiyaan diigamtu waan hin barbaanneef nun dhagahan. Waa'ee qawwee yoo kaafne nun dhagahan dippiloomaasii keenya balleessa. Warri jedhus jira. Maaliif hubannoo sirriitti hin qabanii jechuudha. Sodaan kun immoo sodaa uummata keessas jirudha. Kanatu qulqullinaan uummatatti hin himamiin jedheen amana'an. Karaa kiyyaan ani yaadni kiyyaan waan beekamudha. Karaa waa'ee hiree ofii murteeffachuu, waa'ee federaalizimii kanarratti waan baay'een barreessaa ture. Baran yuunivarsiitii Finfinneettis siivil sarviisittis barsiisaa ture. Waan beekamudha. Ala jira waniin ani barreessu. Ani federaalistii ta'ee dhugaadha. Because federaalizimiin demokraasii fida. Demokraasiin fi walqixxummaan immoo karaa hiree ofiif murteessuutti nu geessa jedheen amana. Badaa miti waan jibbamus miti. Ammuma immoo san hunda cabsine walaba taanas yoo jedhame hiree uummanni murteessudha. Eenyutu uummata dura dhaabbata? Maree qawweedhaan kana murteessuu hin dandeenyu. Beekumsa waan hin qabuuf, beekaa waan hin ta'eef, hayyuu waan hin ta'eef, hoogganaa siyaasaa tokko waan hin ta'eef ani murteessuuf hin danda'u. Waan uummanni jedhe fudhachuun garuu dirqama hayyuu, dirqama nama siyaasaa, dirqama waraana tokko hundaati jedhama. Uummataan fedhii uummataatiin ala waan fedheyyuu godhuu hin danda'amu. Warri Itoophiyaa rakkoon isaanii hayyoonni Itoophiyaa, eliitiin Itoophiyaa hundi isaanii rakkoon isaanii guddaan tokko. Itoophiyaan tun hin diigamti jedhanii yaaddoo guddaa keessa jiru. Hirriba rafan dhugumaan. Ani immoo maaltu isin rakkisee? Isin of harkaan qabdanii Itoophiyaa tana maaliif ittiin cinqamtu? Uummatatti dabarsaa kennaa. Itoophiyaa tana akka jiraachus yoo fedhe kan jiraachisu uummaticha. Kan ittiin jiraatus ittiin gammadus uummaticha.
Yoo dhugumaan Itoophiyaadhaaf yaaddan ta'e uummanni waan maal jedhaati uummatatti kennudha. So rakkoon isaanii tokkoffaan isaanumti akka waaqaatti waan biyya sana harkatti qabatanii bulchan yoo isaan harkaa baate waanuma diigamtu itti fakkaata. Yoo Tsaggaayeen fudhate biyya san waan diigu, yoo Oromoon fudhate Jawaar fudhate waan diigamtu, yoo Awgichoo Andargaachoo fudhate waan jabaattu itti fakkaata. Rakkoon tokkoffaan isaa ani maalin jedhaa Amara elites anxiety for Ethiopia kana dhiisuu qabu. Ofuma kun rakkisanii gadadoo meeqa keessatti biyyattiis uummatas geessaa jiru. Uummata isaanii irraa adda baasanii jechuudha. Tokko rakkoon isaanii kan lammataa uummata hin amanan. Dhugumaan sirna dimokiraasii onnee isaaniitirra hin fudhatan. Maaliif yoo Itoophiyaan kun jiraachuu qabdi jettan uummatatu waan jiraachisuuf uummatatti kennaa. Waan uummata murteessu fudhadhaa gaafa jettuun no yoo uummanni murteesse biyyattiin hin diigamti kanaaf dura dhaabbachuu qabna humnaan cafaqnee bulchuu qabna sin jedhu. Keewwata 39 kan seera heera mootummaa keessa jiru isa haquu qabna jedhan. Abiyyi faan isarra dalagaa tura. Kun nu diigaa jedhu. Maaliif fedhiin uummata akkamitti isin diiga? Lakki yoo uummanni kan murteesse maa deemnee diigamne jechuudha. So uummanni fedhee yoo diigame isin maaltu isin galcha? Biyya silaa isinis akkuma nama biraatti waliin qabdu. Biyyattiin bakka eessayyuu deemtu achuma jirti. Achuma jiraattu. Waan uummata murteesse wajjin uummata wajjin keessa jiraattu. Maaliif rakkattu? Isaan akkasitti ilaalan. Kana rakkoon warri siyaasaa Itoophiyaatis I think warri beektonni Oromootis kan beekuu qaban hireen uummataa harka uummataa jira malee harka keessan hin jiru. Sammuu keessan keessa hin jiru. Kanaaf uummata amanuu, fedhii uummataa amanuun barbaachisaadha. Tokko. Uummanni immoo hin dammaqne yoo jette uummata dammaqsi. Uummanni haala ittiin deemuun hin beeku yoo jette uummata san ijaari. Uummanni kun humna adda addaa kan biraa jalatti kufa jettee yoo yaaddofte immoo uummata san hidhachiisi. Humnatti godhi. Kanatu dirqama keenya jedhee amana. Kun waan ta'eef hangan danda'een hanga beekumsa kootiin I think hayyoota biraa wajjinis kana akka fudhatama argatu hangan danda'een ergan gaafa seera baradheetii seera barsiisutti ka'ee jalqabee ittuman jira. Nama siyaasaatti jedhee of ilaalu, aktivistiis jedhee ilaalu, garuu dhugaan kun sirriitti uummatatti gadi bahee waan himame natti fakkaatu. Kan ammoo sabboonummaa Oromoo irraa ka'ee waan hin dubbadhu miti. Oromoonis ta'e warri kaan hiree ofiif murteessuu qaba. Kana yoon fudhanne namni tokko ana wajjin haasaatti hin seenu. Marii tokkollee godhuu hin dandeenye. Amma warra hayyoota warra Amaaraa wajjin kan na dadhabsiisu maalinni uummata namanini uummanni ofii isaatiif murteessuu hin qabu jedhu. Kanaaf article 39 sana diiguu qabna jedhu. Federaalizimii kana diiguu qabna. Maaliif Itoophiyaadhaaf hin tolu jedhu. Itoophiyaa uummatatu bulchuu danda'a. Uummatatu bulchuu danda'a. Uummata amanaa, sirna dimokiraasii amanaa, piroosesicha amanaa. Isa yoo warra namanni wajjin wanni dubbachuun wanni mari'achuu hin qaban jedheen irraa fagaadha. Miidiyaa isaanii irrattis hin dhiyaatu. Kan VOA irraa jalqabee hunda isaanii kan irraa baqate maaliif isaan sirna dimokiraasii basic ta'e ta'a. Dimokiraasii keessatti uummatatu olaanaadha kan jedhu. Olaantummaa uummataa fudhatan. Nutu beekaa fi nutu waan tolu beekaa, nutu akka biyyin diigamne dirqama qaba isaanii miti kan jedhu. Kun I think it is an elitist system. It is an anti-democratic system. I cannot sit and talk with this kind of people. Kana rakkoo. Keenya keessa dogoggora adda addaatu jira. Walitti makuutu jira. Walillaaquutu jira. Kun sirriitti adda baafamee hiikamuu qaba. Federaalizimii Itoophiyaa immoo kanan baay'ee abdii irratti gatuuf maalinni federaalizimiin Itoophiyaa federaalizimii biyyoota adda addaarraa irra caalaa gaariidha jedhee nama. Maaliif hiree ofii mirga hiree ofii murteeffachuu kan jedhu beekumsa kennaaf. Uummanni ofii isaatii murteeffatee adda deemuu ni danda'a kan jedhu hin kennaaf. Biyyoonni adda addaa kanan godhan. So kuni hundi achi keessa yoo jiraate maaliif karaa kanaan yoo itti deemne nagahan aarsaa baay'ee otoo hin kaffaliin
kaayyoo keenyatti deemuu ni dandeenya kan jedhu akkasittiin fudhadhaafini jedhe. Naa biyyi hin diigamti, biyyoonni adda addaa haaraa hin ijaaramu. Yugoslaaviyaa, Soviet Union. Yugoslaaviyaan warri Sarbiyaa akkuma uummata Amaaraa kana biyyattii ofuma isaatiif dhiinfatee jiraachuuf fedheetti gaafa federaalizimii diigan lolli banan. Akkuma Itoophiyaa kana. Federaalizimii Maarshaal Tiitoo irraa jalqabee erga 1945 jalqabee jiru san diigan. Gaafa isheen diigamtu Milosevic gaafa ishee diigu uummanni waraanatti deema. Waraanni sun deemee duguba sanyii gaafa fidu neetoon fa'aa interviin godhanii Milosevic cabsanii warri kaan gara biyyummaatti deeman. Maaliifin kana jedha? Itoophiyaattis kanumatu ta'uuf deema. Gaafa federaalizimiin tun sirna dimokiraatawaa ta'een ni ijaarame. Ishiinuu gaafa cabde uummanni gara lolaatti deemuun waan hin hafnedha. Kanatu immoo uumame ammas. Kanatu uumameet kun rakkoon amma keessa jiru kun dhufe. So ani maalin jedhaa? Deemuun nagaadhaan otoo jiru lolli hin barbaachisu. Ammoo waliin jiraachuufu abbaa tokkotu federaalizimii diigee humnaan isin bulcha gaafa jettu lola hin hafneetu dhufaa, lola hin hafneetu nutti dhufa. Dugugaa sanyiitu immoo isa wajjin dhufa. Yugoslaaviyaattu kana ta'e Itoophiyaattis kanumatu amma deemaa jira. Kanaafi federaalizimiin Itoophiyaa federaalizimii akka kaanitii miti. Sabaaf sablammoonni mirga isaanii mirga hiree isaanii ofiif murteeffachuu fayyadamanii gaafa fedhan deemuu danda'u, gaafatti tole waliin jiraachuu danda'u kan jedhu waan ta'eef impaayericha wanti ittiin diignu hiree ofii murteeffachuu kan jedhu keewwata 39 waan jiruuf kuni abdii baay'ee nama kenna. Abdii fi carraa waan kennuuf kana otuu sirriitti lafarratti dhugoomsine innu bakka baay'ee nu geessa kan jedhurraa kaaneeti kanatti ciccinee jira. Namoonni adda addaa garuu kana sirriitti waan hubatan natti fakkaatu. So qulqullinni yaadaas waan hin jirreef kuni kaayyoo ganamaarraa ka'eetuma xiinxalee qulqullinaan uummata hubachiisuu irra dhaadannootu godhateeti dubbata. Dhaadannoon bilisa nu hin baasu. Beekumsa sinuu. Dhaadannoon ejjennoo kee ibsa. Onnachiisuudhaaf gaariidha. Garuu beekumsa uumee lafarratti waan jijjiiramu godhu. Poolisiin fidu. Okay? Kun immoo isuma sodaata. Humna jala waan guddanneef waanuma kana sagalee isaanii ol kaasanii dubbachuun waan badaa tokko waan siyaasa keenya balleessu. Kuni kaayyoo gara tarsiimootti gad xiqqeessudha. Kaayyoo fi tarsiimoo adda baaftee ilaaluu qabdu. Kaayyoo fi tooftaa adda baaftee ilaaluu qabdu. Kun kaayyoo keenya dhiisee waama hunda qabsoo kana gara tooftaatitti jijjiira. Laal kana yoo jennee warri alaa kan nun dhagahanii kana yoo jenne suni tooftaadha. Tooftaadhaaf jettee kaayyoo kee cidha hin gootu. Sacrifice hin gootu jechuudha. Kanatu rakkoo jira malee wantichi waan baay'ee nama cinqus waan irratti wal dhabnu waan irratti wal balaaleffannu turre kanuman jechuu barbaadaa dhiifama sitti dheeressa. Pointii baay'ee gaggaarii kaaste pointoota ati warra tuttuqxe keessaati sirriitti tooppikii adda biraatiin yoo walitti deebine malee waan yeroo keenya deemee fi waan tokko duwwaa akkanaa dabartuun barbaada. Garuu gaaffii baay'een qaban ture kana keessaati yeroo biraa immoo itti deebina isatti. Egaa amma akkuma ati jettee Oromoon humnaan cabe jetteetta. Humnaan immoo mirga isaa deebifachuuf irratti hojjechaa jiretteetta. Waa'ee uummataa waan baay'ee kaasteetta. Isa keessan galuu yeroo adda biraa irratti haasofna. Garuu keessumattuu waraanni adda bilisummaa Oromoo kanaan dura naqalama 3 harka isaarraatii Oromoon jalaa fudhatameera. Itti dadhabee itti dhiigee fidee jalaa fudhatamee jira. Attamiin gamnoomaan adeemuu danda'uun isaan irra jira jettee ergaa dabarsita. Maaliif dhufanii qarqararra gahaniiru bilisummaa isaanii dhiyeessaniiru. Garuu waan baay'eetiin immoo yoo uf ijaaranii waan baay'eetiin immoo gamnoomanii gara amma xumuraatti yoo deemani malee jalaatii akkuma kanaan dura Oromoon already
keessa darbeeru akka hin taanee fi maal gochuu qabu jettee ergaa dabarsita isaaniif. Egaa tokkoffaan uummata keenya sirriitti ijaaruudha. Yoo hin ijaaramne abbaa si caalaa ijaarameetu ammas of jalatti si deebisa. Ijaaramuu jechuun waliigaltee akka sabaatitti qabaachuudha. Waliigaltee kaayyoo irratti hundaa'ee qabaachuu qabda. Kaayyoo irratti yoo waliin galle oromummaadhaaf qofa, dhiiga Oromoo irraa waan dhalatteef qofa, afaan Oromoo waan dubbatteef qofa, kaayyoo irratti otoo waliin galiin Oromoo tokkoomni jedhanii waluma haranii gara biyyaatti deemuun kun yeroo adda addaatti kanatti nu mudate. Erga deemnee booda warra sirnaan of ijaareetu tokko ofitti butatee ko'obtu godhee kaan bitatee kaan aangoo itti kennee adda nu facaasa. Gaafas ammas jala geenye injifannoo keenya saamsifnee qabsoo keenya nu jalaa butamee rakkoo keessa jira. So irra caalaa kan itti yaadu waliigaltee kaayyoo irratti uummata keenya bakka tokkotti fiduu qabna. Kun jechuun uummata keenya ijaaruu jechuudha. Uummata keenya harka wal qabachiisuu jechuudha. Yoo harka wal qabanne, yoo ijaaramne, yoo bakka tokkotti kaayyoo irratti walii galle waliin gannu jechuudha. Sagalee tokkoon dubbanna jechuudha. Amma lolarra jiru ka. Isaan waraanarra jiru. Nan dhufa isatti nan dhufa. Yaa. Inni tokkoffaan Oromoon akkamitti kan jedhurraa fi kana dubbachaa jiru. Oromoon akkamitti ammas injifannoo isaa akka hin saamamne tikfachuu danda'a. Ammas qabsoon isaa akka hin butamne godhuu danda'a kan jedhu irratti inni caalaa inni guddaan tokkoffaan of ijaaranii waliigaltee kaayyoo irratti qabaannee harka wal qabannee sagalee tokkoon yoo dubbanne namuu nu kabajaa jechuudha. Yoo sagalee faffaca'een dubbachuutti kaane abbaan fedhe abbaan nu caalaa ijaarame tokko hin bitataa, tokko hin butataa, tokko aangootti kennaa akkasitti, tokko hin goomsaa, kaaniif maallaqatti kennaa akkasitti nu facaasa. So isaan jalatti bullaa jechuudha. Otoo injifannee jirru ammas sirnichi kan isaanii ta'a, kan warra ijaarame ta'a jechuudha. Yoo nuti injifannoo keenya tikfannee qabsoo keenya fiixaan baasuuf yaadna ta'e dhugumatti of ijaaruun barbaachisaadha. Kanaaf World Congress kan jedhu tokko walitti qabuudhaaf yaalii tattaaffii guddaa goone deemee innis siyaasa diyaasporaa gaa hin beektaa akka hin taane ta'eedhaaf nu akka babbadeetudha. Inni gufateen jala gufachuu qofa otoo hin ta'in utuun dhalatiin du'e nu harkatti kanumarraa ka'een anis keessa bahee baay'ee nama gaddisiisa wanti sun baay'ee inni itti gaddeemu. Haa ta'uti isa gaaf biraatti walitti deebinee dubbanna. Ammaa fi wanti jechuu barbaade maalinni Oromoon harka wal qabatu akka kaayyoo irratti xiyyeeffatee walii galu akka sagalee tokkoon dubbatu yoo akkas goone dippiloomaasii isaas qabsoo siyaasaa isaas qabsoo even gargaarsa namoomaa isaas haala sirna qabuun bakka tokkotti yoo godhe humna ta'ee uummata kabajamu ta'uu danda'a kan jedhu. Yoo sun jiraate hin saamamne. Qeerroo dammaqee loolee mormee wayyaanee ofirraa kaase santu waan nuti hin ijaaraminiif kun abiyyiin bitame kun gandummaadhaan deemee faffaca'ee hafe. Kanaaf ammas akka sabaatitti of ijaaruu qabna kan jedhu inni waan guddaadha. Kun warra waraana keessa jiruu miti kan godhu kana. Kana kan godhu nuyi hayyoonni jaarmiyaaleen siyaasaa warra mana hidhaan jirre yookiin warra mana hidhaarraa ba'uuf deemutu kana godhuu qaba tokko. Akka hawaasaatitti akka sabaatitti kanarratti hojjechuu qabna tokko. Kan lammataa hoggana barbaachisa. Amma fa'a waraanni kunis waliigaltee warra Tigraay wajjin gaafa uummatu inni guddaan wanti barbaachisu maaliin yoo jette hoggana abshaala ta'e qabaachuu qabna. Hogganaa jechuun maalidha? Yoo warri kun ganan maal goonaa jedhee plan B, plan C qabaachuu qaba. Okay?
yoo warri kun maaliin dirqama isaanirra kaa'uu dandeenya? Maaliin sodaachisuu dandeenya? Maaliin karaatti deebisuu dandeenya? Kan jedhu itti yaadnee riisoorsii keenya ammumaa jalqabnee qopheessuu qabnaa jechuudha. Bara 1991tti 92tti wanti ta'e yoo isaan nu ganan maal goona kan jedhu irratti maal godhan warri hoogganu sun yeroo sanatti maal jedhanii Ameerikaa fi Eertiraatu jira waadaanu seenanii jiru jedhan. So gaafa wayyaaneen nu gante maal godhan? Karaa Embassy Ameerikaa, karaa Embassy Eertiraa bilbiluudhaatti galan. Isaan immoo warra humna qabu laalaniiti jala deeman jechuudha. Akkasitti qabsoon keenya saamame. Kanaaf maal goona yoo warri kun nu ganan mee fallbackiin keenya maal irratti? Kan jedhu hoogganaan kana sirriitti xiyyeeffachuu qaba. Jechuun hoogganummaan waan ammatti argaa hin jirre deemee of duratti ilaalee waan dhufuu deemuuf qophaa'uutu hoogganummaadha. Leadership kan jedhamu jechuudha. So gaafa rakkoon dhufe nama dura waan dhufuuf deemu argee qophaa'eetu namaan karanaan deemnaa kottaa jedhee baasuu danda'a. Kanatu hoogganummaadha. Oromoon bara baraaf hoogganaa Oromoon uummata gaariidha. Uummata fayyaalessa. Nama amanaa. Jecha isaas waadaa inni seenes hin kabajaa. Akkuma walii galtee sanatti jiraata. Akkamitti yoo nu ganan hoo jedhee itti yaadu. Ani hin ganuu kan jedhu irratti xiyyeeffateet deema. Gaafa ganamni maal godha kan jedhu irratti hin qophaa'u. Hooggantoonni keenya ammaa achi yoo kun dhufe maal goona? Yoo nu hidhan maal goona? Yoo kana godhuuf deeman maal goona? Maal irratti hundoofnetti ofii keenyas baraarree uummata keenya baraaruu dandeenya kan jedhu irratti xiyyeeffannoodhaan fuulduratti laallee of qopheessuu qabnaa jechuudha. Kana irratti warra amma waraana keessa jiran wajjinis baay'ee mari'achaa turre. Nama of dura waan dhufuuf deemu laalee isaaf qophaa'eetu karaa uummatatti agarsiisuu danda'a. Because yeroo jijjiiramni dhufu gaafuma hundaayyuu karaa qaxxaamursa irratti dhaabbanna. Karanaanis deemuun ni danda'ama, karaanis uummanni kan filachuu hin danda'u. Siigalee mee maaltu nu baasa jedhee si eega. Hoogganaatu gaafa kun dhufe of dura laalee of qopheessee kota karanaan nu baasa deemee kutateetumatti deema. Uummanni isa jala deemaa jechuudha. Kana hoogganummaan. So irra caalaa hoogganaa jabaa of keessaa burqisiisuu qabna. Hoogganoota kana immoo qopheessuu qabna. Utuu rakkoon hin dhufin bakka qaxxaamursa gaafa keenya akkamitti akka murteessanii karamiin akka deeman kanarraa qopheessinee riisoorsii isaaniif goonee uummata jalatti hiriirsinee qawweedhaanis maallaqaanis humnaanis humna uummataatiinis karaa hundaan fallbackiin isaanii maali? Laal amma dawarfaa gaafa hidhaman ofiin qopheessinee jechuudha. Tiraafitti boonee barra. Hacaaluu ajjeesanii gaafa isaan achi gadi bahan. Kanaan dura ajjeesuuf yaalanii dadhaban. Hacaaluu ajjeesanii gaafa isa faana deeman achirraa qabanii isaan gara mana hidhaatti darban. Gaafas waan qeerroon sirriitti haalaan ni ijaaramneef bakkuma deeman dhaban ijoolleen. Bahanii mootummaa wajjin waliin dhahanii guyyaa 2-3 baay'ee jeeqanii san booda maal godhu? Fallback hin qabnu ture. Siigalee warri siyaasa keessa jirus amma achi Oromoon yoo ganamuu hin barbaanne wanti itti qophaa'uu qabnu yoo ganan maal goona kan jedhu. Ameerikaan nu deeggartu hin baastu Tigraay nu hin baasu beek. Namni fedhii fi faayidaa ofiitiif deema. Kanaaf namni fedheyyuu yoo nu gane maaltu nu baasuu danda'a jennee maallaqaanis qabeenyaan jechuun qabeenyaanis qawweedhaanis humna adda addaatiin humna sabaatiinis of ijaarree qophoofnee eeguu qabna. Yoo kun ta'e yoo kun nu hin baasne kanarratti yoo kun nu hin baasne kanatti akkanatti deema. Ammoo duraan dursa bakka qaxxaamuraa kanatti jijjiiramni gaafuma hundaa filannoo baay'ee sitti fida. Gaafa jijjiiramaa filannoon baay'eetu jira. Karanaan deemuu wayyamoo karanaan deemnaa kana goonamoo kana kan jedhu it's an open field. Gaafas
Hoogganaatu murteessa. Hoogganaa of dura laalee waan dhufuuf deemuuf of qopheessitu murteessee uummata baraaruu danda'a. Kanatu waan rakkoo guddaadha. Kanarratti xiyyeeffannoodhaan hojjechaa jirra. Warra siyaasa keessa jirus, warra miidiyaa keessa jirus, warra beektotaatis, warra waraana keessa jirus hoogganaa jajjabaa akka burqisiisan. Isii hoogganummaan kan qaxxaamursa irratti karaa irratti dhaabbattee kana keessatti gaafa rakkoon uumamedha. Gaafa namuu hin bulcha. Kuma rakkoon hin jiru gaafa nagaa. Hoogganaan dhugaa kan barbaachisu gaafa rakkooti. Gaafa rakkoo sanatti maalitti yaaddee jirta? Maali fallbaakiin kee? Maali pilaan biin kee kan jedhu namni qabu ammumaa jalqabee itti hojjeta. Nutis kanuma gargaaraa turre ijoollee dirree jirtus warra siyaasas bakka adda addaa jiran at least biyya alaa jiran kan akkanaatti itti gorsaa jirra, waan danda'ameen gargaaraa jirra. Ammas ijoolleen qeerrootis biyya keessatti hoogganoonni achuma jiru. Ani akkasitti yaada. Hoogganaan biyya alaarraa dhufu, hoogganaan samiirraa nuuf hin jiru. Hoogganoonni achuma jiru. Hoogganummaan maali yoo naan jette duraan of dura laaltee rakkoo mudachuu danda'uuf qopheessitee of aangeessitee of jabeessitee yoo position of goote uummata keetis baraaruu dandeessa. Kana ofitti amanu fi uummata ofirratti hirkachuu, uummata ofirratti amanu, uummata san immoo qopheessuu fi dammaqsuun barbaachisaadha. Yoo akkas hin taane akka durii sanatti abdattee addunyaa abdattee yookiin immoo hiriyaa har'a uummatte, fira har'a uummatte kana fira har'a godhatte har'a of biraa qabdu isaan amantee itti deemuun hin danda'amu. Because firri faayidaa ofii qaba, fedhii ofii qaba, rakkoo ofii qaba. Firri firuma malee sihii miti. Kanaaf abaluu amannee isaan jiru miti jettee waan itti deemtu miti. Siyaasni waan yookaan si ajjeesaa yookaan si ficcisiisa. Kanaaf sirriitti uummata keetiif akka jiraachuu dandeessu hoogganaa jabaa qabaachuu qabna. Hoogganaa bara baraaf. Amin kun waan dhaabbatu miti. Biyya alaarrattis biyya ijoollee keenya gaafa barsiifnu ofii keenyaaf ofuma qabna kan jedhu barsiisuu qabna. Ofii keenyaaf ofuma qabna. We are all we have. We are all we have kan jedhu. Kan ammoo amma warra Tigree kanarraayis wanti barannu kanumadha. We are all we have jedhu. Akkasitti itti bobba'anii halkanii guyyaa hanga har'aatitti mormiin hin dhaabbanne. Hanga har'aatitti magaalota adda addaatitti mormiirra jiru. Gama hundaan. Why? We are all we have. Ofii keenyaaf ofuma qabna. Nama biraa irratti hin hirkannu kan jedhu. Kana beeknee uummata keenya ijaarree dammaqsinee hoogganaa keenya jabeeffannee itti qophaa'uu qabna. Yoo sun ta'ee yeroo sadaffaa yeroo afuraffaadhaaf hin ganamnu qabsoon keenya nurraa hin butamu, injifannoon keenyas nurraa hin saamamu jedhamudha. Hayyee Dooktar, egaa yeroo kee qaalii aarsaa gootee xiinxala bal'aa nu laatteef har'aaf maqaa daawwattoota keenyaan galata guddaa qabda. Galatoom. Egaa kabajamoo daawwattoota keenyaa. Hayyee, thank you. Egaa kabajamoo daawwattoota keenyaa marii bal'aa Dooktar Tsaggaayee Araarsaa duukaa taasisnee har'aaf kanuma irratti goolabnee jirra. Yeroo biraamoo sagantaa adda biraatiin hamma walitti deebinutti waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Turtii gaarii, nagaatti.